Hayyee ashamaa jirtuu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota IRREE miidiyaa. Nageenyi keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu jechaa akkuma baratame ergaa barbaachisu yaada barbaachisu yaada sirreessu qabannee gama IRREE miidiyaatiin isiniif dhiyaannee jira. Egaa hawaasni keenya ilmaan Oromoo ergaa gama IRREE miidiyaa irraa dabaru kana share, like, follow godhuun hunda akka wal qaqqabsiistan gamanumaan ergaa koo dabarfadha. Osoo gama yaada kiyyattiin cehin sirba kana isin affeeree achiin booda ammoo gara haasawaa keenyatti seenu. Nu hordofaan affeerraa keenya dhaggeeffadha. Veka oman sotane ka onan godane Ndiro samni jalatu wako biye kabe Ndiro samni jalatu ka usembune ka dambune biyo kabe Ndiro samni jalatu ka gari tulu kata debiru biye kabe Ndiro samni jalatu jira ina gare Ndute hina walane narif gishu garabute dabe Ntadubun jirtu kalitif kilin tokkabe Wabe nasime tilikada be ndupin kale bade gobana bade wan salen cholle keessa bade walin olte walin fakkaatu faradon areda ke na dolchada namata tago nurahida umara ke kamatago kabihidi harikan ke kadamago Sena dagatamu gamna barite barin Sena dagatamu gamna barite barin Gafana dinda bamu keessa jira garin Goni mana gabbe jira abduan dabame Jira tu seessa jira nadin Dulle wanutti mangabani Lenji saro babutan Lenji sobae mutan Aragamulle dugafam Dabamulle guma Jawara mogayum Lori sadinan sarmum Kapso gurgurengalu Alafi keessa dile Mudatan duga sirri Rabarachu kabnu Malo jachuf kamalena ngafarabate Hagayomi darti duganghanu titate Lubab lubun kabu jalde sinu nyate Iti gadis urumole hinja karate Jala gori kumiti na gorate Ngari jabuli watu hikenu Ngari jabuli watu hikenu Oromoo bifa Oromi antenna Shagara bebe tufa Yababa kenna Anuti tenna chi Tankone tanenna Ndabarsine genine Iga kenna nenna Ngari jabuli watu hikenu Ngari jabuli watu hikenu Paruloni balaka Gadi balado Morman bae zidarbe Jaburura mugofa Amal dojo hongarasi Makala itofa Walilindu lulamu Atagalle tohosa Gari jabule Watu hikenu Gari jabule Watu hikenu Unshoho sitina wala bota Ariyo dibatuhu dinu kumal kiyare Dibatuhu dinu kumal kiyare Malehe muka kote tete
Yeroo gubaa waliin geette ari'uu dibaduu guutinni kun maal kiyyarine. Garaa lafa loo'eessa qabee haganaaf sitti. Halo. Qophoofnee jira waan obboleessi kiyya shaalloo akka dhiyaatu si affeeraa shaalloo. Halo. Anaa dhuf. Inda gaabar. Anaa dhuf. Kaameeraa kan keessatti. Tole. Sagalee kee achi ol fuudhi dubbadhuuti. Kaameeraa kan keessi sirreessi. Kaameraan sirrii jiraa? Sirriin jiru? Baay'ee qomi ulfaadha. Keessummaa kabajaa illee miidiyaa dhiyaachuu keessa. Ulfaadhuun siin jedha. Mi'a eenyu akka taate dhaggeeffattoota keenyaaf ni maqaa keenya. Tole. Galatoomii sagaleen xiqqoo natti dhagahamaan jiru sagalee kee. Sagalee hin dhagahamu? Amma ni dhagaa. Tole irree miidiyaa keessummaa keessan kanadhaa nagootanii na waamuu keessanii fi galatoomaa irreen miidiyaan hedduu galata guddaa qabdanii. Maqaan kiyya yaa'u akkuma beekamu shaalloo godaanaati. Akkasumas aartistii beekamaa keenya murteessaa ajjii atis galatoomii bu'aa bayii hedduu keessa qaxxaamurtee sadarkaa kana geettee miidiyaa kana irree miidiyaa kana ummataaf gumaachuu keetiif galata guddaan qabda. Akkasumas weellisaa amma ummata keessummoota keessan anas affeeree Tare Bashiiriin hedduus galatoomiin jedhaan aartistii Bashiiriin galata guddaan qabda. Baay'ee ulfaadhu obboleessa galatoomi affeeramtee yaada kan kee ummataaf ibsu dhiyaachuu keetiif ammallee galanni kan keessa bilisummaadha. Mii kaanarra wanni si affeeree gama sagalee kee xiqqoo ni dhagahamu sagalee. Sagalee su xiqqoo ol qabdee ni dhagahama. Ammoo Hello? Dhagahama. Ni dhagaa. Sagalee akkuma duratti itti fufa. Amma ni dhagahama. Akka ajaa'ibaa dhagahama. Baay'ee shaalloo. Dhibbana kana waa hedduu arguu jira. Waa hedduutu mul'achuu jira. Meeqaa kaleessaaf gaddaa Jeneral Kamaal galchuu haasawaa OBN irratti godhan irratti ilaalchisee namoonni sooshaal miidiyaa irratti ilma Oromoo Jeneral Kamaal galchuu fuudhanii yeroo gandaaf galchin argina. Dogoggorri haasoo isaanii keessa jiraachuu ni mala. Dogoggora sambiitee kan qabatanii wal sirreessuudhaaf caalamu fuudhanii gandatti wal darbanii dhagaa walirratti caala waan jedhu beekee kagaafii godhee siif dhiyeesse. Mii maal dhaggeette maal hordofte sooshaal miidiyaa kanarratti maal arguu jirta yaada keeminaaf. Tole galatoomii ammas irra deddeebiitiin galata siif galcha aartii jechuun rasaasa kilaasha uummata qopheessataa isin rasaasa jechuudha. Galata guddaan qabda. Anoonni dhaga'ee kaleessa torbee kana guutuu akkuma dhaga'ettis deebi'ee kaleessa dammoo dhaga'ee haasaa birgeet Jeneral Kamaal galchuu dhageeffadheen ture. Irraas hin dubbanne ima dhiisee tuffadheetumaan dhiisee jechuudha. Maaliifi Oromoon maal jetti saa kanatu saa kana dhalee jedhee ajiruu baagaadhaan rabbi isaa araaramuudha mammaaka. Maaliifi nuti waluma dhalleedhaan wal qabnaa harka walirra qabuu qabnaa. Yoo innuyyuu waa balleesse ka waan balleessine dhiisi yoo waa balleesse walirra wal ammachuu qabna. Diinaayyuu ammannaa nuti akkamitti qomoo keenya obboleessa keenya goota keenya hayyuu keenya akkamitti ammachuu dadhabnee
kan jedhuudhaaf ittuma dhiisee atatta keessummaa kee gooteen IRREE miidiyaan na dhiyeessitanii fi wanni haasaa san keessatti ani hubadhee ummanni keenya ummanni Oromoodhaa keessattuu warri sooshaal miidiyaa fayyadamu keessattuu warri biyya Awurooppaa fi warri biyya Ameerikaa dhugaa siif himaan ijoollee biyya Arabaa takka illee irra ilaalu maaliif har'a qabnaan boru ganama biyya arganii ijoolleen keessatti warri biyya diimokiraasii argan warri diimokiraasii jedhan ijaan argan warri barannee jirraa dhugaadhaan jedhamu kana gantummaaf goota ummata Oromoo miliyoonaaf dhiisi Itoophiyaa gootetu fuudhanii yoo gandatti galchan akka nama tokkootitti gaddattu natti dhagamee siin jechuun barbaade. Baay'ee ulfaadhu mee haasawaa isaanii san namoonni tokko beekee osoo hin dhaggeeffatin fuudhaniituma beekee wal qeequu wal arrabsuu maal jechuu beekee heddummaa ta'u miidiyaa irratti wal qeequun wal sirreessuudha jennee fudhanna. Dogoggorri beekee achi keessa yoo jiraate Jeneral Kamaal galchuu beekee ilma Oromooti akka Arsii miti gatti qabsaa'uu jiru akka Arsii miti beekee jechuudha. Jiddu galeessa qabsoo guutuu Oromiyaa godhatee qabsaa'uu jira malee Arsii godhateetiin. Namni kun waan Arsii ta'ee fi fuudhanii Arsii galchanii Arsii ammoo qabsoo keessaa baasuun sirriidha. Galatoom gaafii bareedduu naaf dhiyeesse. Haasawa isaa keessatti haasawa birgee Jamaal galchuu keessatti akka ilaale akka qeerroo dhaloota lafaa faarutti akka ilaaletti itti guddadhetti kuni waan kaleessa baratame shirri kuni waan kaleessa kunno uf duuba deebinee yoo si yaadachiise Minilik irraa Haile Sillaasee irraa Soodituu irraa Yohaannis irraa kaasee matammaa Yohaannis kan jedhamu san isarraa kaasee Yohaannis irraa kaasee hamma Mangistuu Hayilamaariyaam hagadhaatitti miidhaan kun akka nama keenya utuu gantummaan taane akka keessaa baasuuf qaban kana har'aa miti waan kaleessa dalagame shira kalee dalagame jaannati farraa yoo yaadattee Jeneral Waaqoo guutus namni dhiibee biyya sanarraa baaseetiin jedhee namuma keenyaadha. Nama keenya keessaadha namuma gandaati nama ganda keenyaatitu isaanumatu dhiibee biyya bakaatitti baasiise jaarraa abbaa gadaas rabbiin isaanii araaramu hunda kanaan nama isaanii isumaan isaan cabsanii keessaa baasanii sagalee isaanii ukkaamsanii booda reeffi nu galee jechuudha. Kanas immoo kan birgee Jeneral Kamaal galchuu inni kutaa Arsii qofaaf hin qabsoofne. Kutaa Arsii qofaaf. Oromoo miliyoona 60tiif qabsaa'e. Oromoo miliyoona akkuma dhaaba kaaniititti Oromoo miliyoona 60 rakkoon isaanii rakkoo kiyyaadhaa jedhee qabsaa'aa ture. Kanaaf erga qabsaa'aa ture namoonni isarratti tarkaanfii fudhatan haasaa san gara inni itti deemu dubbii baan dhoogganii gala dhoogganii jette Oromoon. Osoo haasaa san xumurateen xurumateen daqiiqaa lamatti akkuma amma naafatu waliin haasaa asirraa yoo gadi buune waa'ee keenya fudhatanii ajandaa irra kaanii kan buusan jechuudha. Osoo haasaa san garamitti hiikan sorkoo osoo keessaa hin baasin dubbii osoo keessaa hin baanin ilaalanii gabbaasaniitiin duula irratti duulanii jechuudha. Kuni gonkumaa Oromoo hin bilisoomsu duubatti deebisaa garbummaa harmaaf harka muraasan ammas alee calanqoo san deebisuuf deemaadhaan akka kiyyatti akka ilaalutti. Alee ilaalchi akkanaa kun ilaalcha uummata waan kan dubbataniif osoo ka birgeetichaan ta'an. Dhugaa keeti Jeneral haasawanii jiranii. Haasofni isaanii beektee yoo keessa deebinee lallaalle akkana fakkaatu. Dogoggora beektee hanga san fuudhee beektee kutaa walitti buusee kutaa wal galchanii miidiyaa kanarratti ajandaa godhatanii beektee waan wal mammaatu. Yoo maqara beektee ofii dubbii kuusanii gamamiin dhagaa walitti darbannaa sayyoo taate malee haasawa isaanii san ammallee nan akka murteessaa jiitti haasofni isaan haasawan sun maal ture waan jedhu jala deemanii osoo dhaggeeffatanii jedheetiin kan amanu. OBN ni affeera keessummaa godheetiin dhiyeesse. Erga keessummaa godhee dhiyeesseen booda ni dhiyaatan. Haasawa isaanii keessatti yoonni jedhan yoo jiraate Oromoon gama lachittuu ajjeefamu jira. Qaama kamiinuu ilmi Oromoo tokko ajjeefamuu
Riphee lolaanis yoo rukutaa jiraate hawaasa kan akka rukun. Mootummaanis ajjeesu jira dhibbaan dhibbatti mootummaan akka ajjeesu jiru dubbatanii. Jidduu kanatti ammoo dhaabbatanii maal jedhanii Amnesty International ibsi inni baase sirriidha jedhan. Galee namni tokko haasawaa namni haasa'u kana beekee kaa gama hin taanetti deebisee yeroo fudhatee jechoota adda addaa sii maxxansee yeroo isaa leelu qaruma dubbii qaban moo akkamsi jechuudha. Isa san murteessaa keenya naaf ifatee jira. Internaashinaal sani kan hojjetu barreessaan Itoophiyaa atama biyya jirtu kanatti biyya Kanaadaa kanatti warra biyya keessa beekutu warra biyyaatitu mirga namummaatiin mormatamoo sii baqataatitu mormata. Gaafii kan naa deebisme. Warra biyya sadaffaa argatee jirutu silaa morma. Warri biyya baqaa jiru danda'u. Maaliif bakka hin geenye waan ta'eef irra ga'uu mala. Itoophiyaadhaa faranjiin rakkoo Itoophiyaadhaa faranjiin fageenyaan baadiyyaa jaratu keessa deemee barreessee argemoo lammii Itoophiyaatitu argee barreesse. Amnesty Internationaliin waan beektee kaa gama beektee kaa mirga dhala namaa irratti Itoophiyaa waa'ee dalagde. Isaan orga mirga dhala namaati yaa. Yaa Amnesty Internationaliin mootummaan Itoophiyaadhaa nama ajjeesuu jira. Nama ajjeesuu jira. Dhugaadha kun. Hospitaala beektee kaa leenca gurraachatti mucattii Oromoodhaa Hayimaanoot Badhaadhaa ajjeesan. Muhammad Sayyid Siraajii Harargee keessatti ajjeesanii bineensa nyaachisan sunis ni argama Itoophiyaa keessa. Mootummaan akka ajjeesaa jiru addunyaan ni beekti ragaadha. Nus dubbachuu jirra miidiyaa kanarraa wanni nu hojjechuu jirru. Wanni akka isuma saniyyuu akka galmaa'u. Kanaaf murteessaa ibsi inni baase sirriidha jedhan moo akkam isaadha. Isa kanaayyuu kan barreessu eenyu namicha Tigraayidhaa miti kan barreessee gabaasa kanaayyuu internaashinaal kan gabaasee kennuuyyuu haga ammaatitti TPLFitu keessa jira miti mootummaa kana anadhu mootummaa kana deeggaraaf osoo hin taane warri ilaalcha Oromoon bakka san akka hin qabanne barbaadu dhara dhugaa godhee dhugaa dhara godhee waan kana warri dalagu warroota kana wannaa sanitti gaafatamaan barreessaan haga ammaatitti Tigraay warra TPLFiiti warra miseensa isaaniiti ka barreessee isaaniif gabaasu isa ni beeka namuyyuu kana. Namoyyuu ni beeka warri ala kana jirus kan biyya keessa jirus ni beeka gabaasa kana kan gabaasee jechuudha. Gabaasa kana akka inni gabaasaa kennu akka ilmaan Oromoo mataa waliin qaban nama du'aa jirus kan gabaasu yoo yaadatte gaafa Hayilamaariyaam aangoorra jiru sanis waan kana uummata maqaa Oromoo qofaan gabaasee ture. Wannaan kun ni yaadattan jedhee yaada biyyarta. 2015 Amnesty International dhiibbaa beektee kaa ajjeechaa jira beektee kaa ilma namaa irratti warra mirga dhala namaati yaa nan beekas bareechee beeka. Mirga dhala namaa kun ammoo Eertiraa keessaa yookiin ammoo Maqalee Tigraay keessaa warra dhaabbata beektee warra beektee kaa dhiibbaa mirga dhala namaa irratti beektee gama mootummaa ibsa baasan isaan. Ibsa san ammoo beektee kaa kamaal galchuu jeneraalli ibsi sun sirriidha yeroo baay'ee mootummaa ibsa baasan keessatti lakkeen sagaleen xiqqoon qabannee beektee waan dhaggeeffattoota keenyaas haa ta'u uummata Oromoo walii sirriitti qabsoo keenya taargeetii beektee mootummaa gabbuufataadha malee irratti dhagaa darbachuu hin qabne. Jeneraalli haasawaa isaan haasawaan keessatti Amnesty Internationaliin gabaasa sirriidhaa baaseedha. Sagaleen xiqqoon kokkutaa murteessa ol qabi ofitti siisa iPhone akkan ofitti siisa ni dhagamaam amma bareeda sirriitti dhagamaam. Gabaasni inni baase sun sirriidhaa miti jedhee beektee kaa yeroo baay'ee mootummaan biyya bulchuu mormutti ture. Mootummaan biyya bulchuu jiru ajjeesuu jira.
hidhu jira. Kan ammoo hawaasni Oromoo ni beeka waan beeknuuf falmachuu jira. Egalee hoogganaan paartii biyyoolessa Oromoodha. Kaleessa beektee gaafiif deebii godhan keessatti Amnesty Internationaliin gabaasni isaan baasan sirriidha erga jedheen booda mootummaan illee ajjeesuu jira. Qaamni hidhatee gaara jirullee ajjeesuu jira jedhan. Sirri moo sirrii miti kun? Dubbiin tun akkam seete murteessaa keenya ani yeroo jalqabu si jalqabu mammaa kan jalqabe aakedhan waa tufanii mammaa kan waa himanii jetti Oromoon. Yaa sirri. Kanaafi sa'a kana dhalee maaliif siin jedhee dubbiin kuni warroota arraba namaa maal tufi maal nyaata maal dhugi ebal maal dubbata warra hinaafan mataa isaanii keessatti galti warra kanatu rakkoo dhuunfaadhaa yoo irraa qabaatan gabbaniin gaafan namni gaaf tokko uummata Oromootiif dhagaan darban namni gaaf tokko uummata Oromootiif waan tokko rakkataaf hin gumaachine adda Birgeed Jeneraal Kamal Galchuu nama asii baale bu'ee ani arsii ta'eef Jeneraal Kamal Galchuu irra dhaabadhuudha. Arsii ta'eef arsoomaan hin deeggaru gandummaan qabnu hadhas borus nuti gandummaan qabnu. Innis dhaabni isaa dhaaba gandummaatii miti. Waa'ee gandummaa irraa rasu waa'ee kutaa 11 irraa dubbanne. Kutaa 11 waan wal fakkaatu waan Oromoo fakkaatu. Shaalloo galatoomi dhugaadha waan beektee kan rakkoo Oromoo irratti adeemsifamaa jiru. Wallagga yookiin Harargee yookiin Jimma ta'eef miti. Arsiin gabrummaa qaba. Arsiirra gabrummaan ni jirti. Gabrummaa keessa jirti. Wallaggi gabrummaa keessa jirti. Dhugaadha gabrummaa keessa jirti. Harargeen gabrummaa keessa jirti. Dhugaadha gabrummaa keessa jirti. Nu akka ilmaan Oromootitti gabrummaa waliin qabna. Gabrummaa waliin qabna mana ammoo beektee kan bilisummaa keessaa ba'u bilisummaa keessaa gara bilisummaatti ce'u beektee kan qaama si gabroomsuuf deemuu jiru kanarratti qubate. Sagalee xixiqqoo. Kana beektee kan waliif fuunee. Haasawaa beektee kan hin barbaachifne sana beektee kan gamanaa fuunee gama dogoggoratti fudhannee hawaasa kana beektee kan bilisummaa barbaadu. Hawaasa kana beektee kan waggaa dheeraaf gabrummaan irra bule. Siigalee kanaaf jeneraaltichi haasawni isaan godhan sun beektee kan maaliidha jennee keessaa buunee haasawa san silaa akkasitti osoo dubbatanii jenneen nu ammoo beektee kan irra dhaabbannee hawaasa keenya gabrummaa kana keessa ammoo beektee kan uummata keenya gara bilisummaatti ceesisuu fi mootummaa yeroo ammaa kana beektee ofisiisime uummata gabroomsuu uummata hidhuu jiru. Aayifoonii kee kaafaanii sirreessi. Gurraa sun taane kaafaanii biraa qonna sirri dhagamame irraan fakaatiin akkana dubbadhu. Amma irra deebi'a haasawaa kiyya. Namni tokko dhuunfatti beektee kan dogoggoruu mala haasawaa irratti. Jeneraalli kaleessas goota, ardhas goota. Haasawaa ji'a 2-3 har'aa godhan keessatti anaa miti Oromoon guutumaan guututti jeneraal goota. Ijjannoo qaba, mudhata qaba. Nafxanyaa rifaasisee jira, istiin nafxanyaa rifaattee jira. Nafxanyaan ni sodaatti. Egaa kan namni kun ardha beektee kan OBN irratti affeerame Amnesty Internationaliin gabaasni isaan baasan Oromoon qaama 2 irraa ajjeefamu jira. Yeroo ammaa kan Oromoon ajjeefamuu hin qabu malee kan isaan jedhan lekki mootummaan nama ajjeesutti. Egalee hidhatee gaara jirus yoo ta'e nama beektee kan miskiina ilma Oromoo tokko kan daandiirra darbu ajjeesuu hin qabu jedhan isaan. Mee haasawa kana beektee kan waan haasaniif jecha Arsiin akka beektee kan qooda qabsoo Oromoo keessatti hin qabne godhanii gandad darbanii isallee beektee kan siyaasa keessaa baasanii haala adda addaatiif jecha adda addaa walirratti daddarbachuu sagalee barbaachisaa jechuudha shaalloo amma kan jechuu jiru. Siigalee naaf ifateera. San irratti hundoofnee yeroo jala jennee lallaallu dhugaadha haasofni sun qaamota namoota tokko tokkoof beektee kan hin taanetu jira. Haasofni isaan haasawan sun akka yoonaaf hin taane jeneraalticha beektee kan qabsoo keessaa baasuun hin taatu. Jeneraalticha beektee kan fuunee arsii galchuun hin ta'u. Yoo haasofni isaanii anaaf hin taane yoo ta'e. Lakki haasofni isaanii bakka sanis sirrii miti. Osoo silaa haasoo isaanii akkanatti deebi'an
akkanatti osoo dubbatanii jennee kadha silaa koomentii kennu qeequ maaliif jeneraalli beektee ka guyyaa Joowar Muhammad waraanuu fi beektee ka mootummaan ajjeesuuf itti duule san nuti mootummaa tana hawaasa keenya itti baafnee guyyaa tokkotti daaraatti boondan daaraatti deebinaa jedha. Haasoo isaanii yeroodhaa gara yerootti yoo dhaggeeffanne haasomni jeneraal Kamaal galchuu haasoo beektee kan naftanyaaf mootummaa rifaasise ta'ee argamee jira. Haasoo beektee kan ejjennoo beektee kan mootummaa biyya bulchaa jirtu mootummaa bilchiginnaadhaa. Kajallan suisuuf ilaalcha beektee kan silaa mootummaa bilchiginnaa kan sodaachisu ta'ee jira. Ejjennoon jeneraal Kamaal galchuu. Kaleessa okee haasoo xiqqoo san haasawaniif har'a ol ka'ee namni beektee kan dhagaa irratti darbachuun sirriidha. Dogooggoraa hoteelaa akka dogoggoraa geessirre boruu namni kun ni qajeela. Sagalee. Sirriidhaa silaa. Sagalee kee murteessaa. Midhagaa sirriitti. Midhagaa haala kanarraa fagaatanii sagalee akkanatti. Kanaaf dogoggora agarsiisaniif jecha jechuudha. Nama keenya osoo wal sirreessuu dandeenya. Nama keenya osoo qajeelchuu dandeenya. Qabsoo beektee kaa Oromootitti wal deebisuu osoo dandeenyu. Wal fuunee maaliif yeroo hundaa gandaan wal galchinee qabsoo Oromoo sana beektee kaa daaraatti ilaala. Kanarratti maal seete murteessaa keenya kanarratti maali kun Oromoon kaleessaaf siifimee jira amma takka kaleessa jechuun waan addaa miti kun shirri kun waan kaleessa barate yoo namni wallaggaa tokko waan Oromoof ta'u dubbatee irratti gabbaanii kun ganda wallaggaadhaan nama gandummaan deemuu jedhan kan jimmaas yoo Harargees gabbayee gandummaadhaan deemaa gandaaf galchan qabsoo Oromoo keessaa baasanii. Kana warri qabsoo Oromoo keessaa jeneraal Kamaal galchuu baase warra intarneetii ololaadhaaf warra akka jireenya biyya ormaa jiru warra laalikaa akkuma kiyyaaf kee kanatti biyya ormaa jiraatan warra jireenya ofiitiif yoo abbaan isaaniitu maatii lama qabaate maatii isaanii san haadha lammata haadha buddeenaa bilbilee kana gaafan warra akkasii sun qabsoo keessaa hayyoota Oromoo baasuu illee danda'u jedha gama kiyya akka shaallootitti akka ilaalitti warri intarneetaadhaa baasuu tokko hin danda'u warri feesbuukaa qabsoo Oromoo keessaa baasuu illee danda'u jedha kun ejjennoon kan hawaasaa abboota kennaa eerroof qarree biyya keessaa warra achitti diina afoo dhaabbatanii qooqa bulanii karaarra bulanii rakkatanii caammaa malee deemanii kootii malee deemanii caammaa takka waggaa 6 waggaa 7 uffatanii shamisii takka waggaa 6 ittiin baratanii kana warri dagatee jedhe qabsoo Oromoo keessaa hayyoota kamiyyuu baasuun hin danda'uudhaan akka kiyyatti. Hayyee mee haasoo isaanii mee xiqqoo bannee dhaggeeffattoota keenya wajjin dhaggeeffannee achi booda waliin jechaa. Dhaggeeffadhu mee. Tole. Rakkoon kun addunyaarra uumamee biyya tanas erga galee booda wanta kanaaf jecha labsiin yeroodhaa labsamee jira. Labsiin kan labsamee akka sochiin namaa akka durii callisee akkuma barbaadan akka hin taane dhukkubni kun namaa gara namaatitti hireen babal'achuu akka hin jiraanne namni of eeggannoo godhee addaan fagaatee akka deemu qulqullina isaa akkaataa haakimoonni jedhaniin akka eeggatu TVdhaanis reediyoodhaanis lafarratti illee yoo agarru gorsi hin deema. Haakimoonni keessattuu waan kanarratti dadhabanii hojjetaa jiru. Garuu immoo yeroo gara yeroo dhukkubni kun lakkoofsi isaa yoo dabalu agarra. Tarii kan himamu ol hawaasa keessa jiraachuu isaa mallattooleen haga ammaa guyyaa guyyaatti sakatta'aaf godhamurraa himamu odoo meeshaan bal'aan jiraatee naannoo hunda kadha. Ini keessummaa qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan argaa jira. Biyyoonni guddatan sadarkaa guddina isaaniitiin wanta kana ittisuudhaaf qophii godhanis hojii isaanillee kanarra dhaabbatanii hojjetu. Lammaffaa hubannoon namaallee sadarkaan isaa biyya keenyaaf biyya guddatte keessatti wal caala. Waan akkasii kana sirriitti hubachuudhaaf itti himuu barsiisuun akkuma jiru ta'ee hawaasni barate hawaasni beekaan hawaasni saayinsiidhaan sirriitti harka guddaan quba ol qabu waan kana dubbii ijoo baay'ee yaaddessaa godhee fudhata. Akkasuma saayinsirraa fagoo ka ta'e barnootarraa fagoo hawaasni bal'aan bakka jirutti immoo qormaanni akkasuma hunda guddaa ta'a. Kanaaf waan kana ittisuudhaaf waan kanneen hunda ilaalcha keessa qophii galchee fi hojii galchee nama gaafataa jedhee amana.
egaa rakkoon kun addunyaarra uumamee biyya tanas erga galee booda wanta kanaaf jecha labsiin yeroodhaa labsamee jira. Labsiin kan labsamee akka sochiin namaa akka durii callisee akkuma barbaadan akka hin taane dhukkubni kun namaa gara namaatitti hireen babal'achuu akka hin jiraanne namni of eeggannoo godhee addaan fagaatee akka deemu maanillee Oromoo irratti dhiibbaa gochuu kan danda'ani. Kophaa deemurra walitti dhufnee ummata kana filannoo yoo jiraates akkamitti sagalee isaa akka barbaadu argachuudhaan gara sirna diimokiraasii fi badhaadhinaatitti akka inni ce'u taasisuudha. Ilaalcha jedhu gurguddaa lamaan kanatu jira paartilee Oromoo gidduu. Kuni akkuma siin jedhe janna siyaasa biyya tanarra qabnurraa maddaa jechuudha garaagarummaan kuni. Kunniin lamaan kan walii kabajuu barbaachisu ta'uu isaa ifatti agarree. Kaachirraa fi guddina Oromoo fi Oromiyaati irratti dhimma hawaasummaa Oromoo ilaaluu irratti dhimma tokkummaa Oromoo ilaaluu irratti wantoota kanarra garaaguddaan akka hin jirre kalaallee jechuudha bu'uurota reef kaasisan malee. Sun gidduutti kan walii kabajuudhaan wal dandeenyu garaagarummaa san immoo furmaata akka itti kennu uummata Oromoo ta'uu qaba. Ilaalcha jiru irratti akka walii galamuu ture. Gaaddisni sun akka hiree ta'ee yoo sana ODP'n gaaddisa san keessaa miseensa tokko ture. Inni immoo karaa bilchiginnaa uumuutitti harkifate waan ta'eef gaaddisni sun itti ta'e itti deemuu jajjabaachuu hin dandeenye akka paartilee Oromootti itti fufuu hin dandeenye dursa ODP'n kagannee fi bilchiginnaa uumuuf waan tureef jechuudha. Sanirraa kaafee waanuma irra waliigalle kana waan ammasii haasa'eef wantoota biraallee gara qabxii 14 ka ta'an jarmoonni hundumtuu kan irra waliigalan irratti haa mallatteessinuu jedhamee gara ji'a 3 harkifate jechuudha. Ji'a 3 harkifate sababaan harkifate tokko reefi akka jannoo ODP'n qaburraa gara bilchiginnaatti paartilee Ihaadeg wajjin keessa turanii fi kabraa akka isaanii wajjin hojjechuudhaan bilchiginnaa uuman wajjin hojii hojjetan keessa seenanii gamanatti ilaalchi hin kennamne. Lammaffaa barbaachisummaa isaati irrattuu gara booda ODP'n gaafii qabaachaa ture. Akka biyyaatitti malee akka Oromootitti kophaa paartilee Oromoo jennee kophaa deemummaa barbaachisaa kan jedhurraa kaka'ee wanti sun jabaachuu dadhabe. Kanaaf gaaddisni bifa kanaan laaffataa yoo deemu paartileen tokko tokko immoo gara ODP'tti makamuu akka ODF. Ifatti gaaddisa sanarratti ODP'tti makamuu isaanii ibsanii. Paartileen lama immoo adda bilisummaa Oromoo ce'umsaa fi adda bilisummaa Oromoo gamtoomee hordofiin jedhan soodoretti paartii tokko taane jedhanii. Kanaaf ODP'nis bilchiginnaa ta'uudhaan paartileen lamaan kun immoo tokko ta'uudhaan paartii torbarraa gara warra hafeetitti gadi buune jechuudha. Adaduma deemuun namni addaan bahee kaampii lamatti paartii Oromoo kun bakka lamatti bahe. Tokko karaa ODP'n hordofe kana hordofuudhaan yaada kiyya jedhee fudhate. Kun immoo karaa sanarratti amantaan godhatiin kophaa hafe ture. Hayyee dhaggeeffattootaa fi hordoftoota IRREE miidiyaa nageenyi keenya ammas bakkuma jirtanitti isin dhaqqabu jecha haasawaa Birgaadeer Jeneral Kabaajuu haasawaa OBN irratti godhan ilaalchisuun yaada tokko haqaa fi dhugaarra dhaabbannee isiniif dabarsuu jiraara ammallee nu hordofaa. Dhaabni keessaa paartii sadiitu ture jechuudha. Paartii biyyoolessa Oromiyaadha adda bilisummaa Oromootiif kafaa'u ture jechuudha. Kanaafi oduma mariin kun jiru paartii biyyoolessa Oromiyaadha wanta kana akkamitti qabna waan lama gochuu akeeka godhanne kan tokko gaaddisa kana jalatti wanti yaanne kun yoo xiqqaate rakkoo furuu yoo baanne wal gaanii bakka itti wal komatinu jiraachuun addaan cituu qabu. Tokko gaaddisallee darbinee deemuu qabnu. Lammaffaa immoo paartileen kunniin Oromiyaa keessatti paartilee gurguddaadha. Gaariinillee hamaanillee Oromoo irratti dhiibbaa gochuu kan danda'ani. Kophaa deemurraa walitti dhufnee ummata kana filannoo yoo jiraates akkamitti sagalee isaa akka gamteessinu akka waliin mari'annu. Yoo filannoon jiraachuu baate immoo akkamitti qabsoo itti aanu humna tokko taane akka gaafii Oromoo deebisuudhaaf qabsoofnu kan jedhu koree jiraawwachiisuudhaaf kennaati irra mari'annee san booda waan kana eegaluudhaaf karaa adda bilisummaa Oromootiif nu gidduu yeroo dheeraa rakkoon ture waan ta'eef jalqaba isarraa eegaluu qabnaa jennee akkuma miidiyaa garaagaraa irratti ibsee adda bilisummaa Oromoo hafeerree dursa Daawud Ibsaadha wajjin fi kiyyaa dhuunfaadhaan rakkoon nu gidduu jiru akkuma miidiyaa garaagaraa irratti ibsaa ture waliin haasofne kan waliin nu fide dhimma Oromooti malee dhimma dhuunfaatii miti akka namaatitti waliin beennu qabsoo kana waliin nu fide wanti qabsoo Oromoo immoo lafa jiraa fuuldurallee waan keessatti wal agarru
saniif ni dhagaa. Sagalee kee xiqqoo ol qabu. Galatoomi. Haasoo amma isaan haasawaan kana dhaggeeffattee Sagalee xiqqoo haasoo isaan soodii kee. dubbatan kana yookiin ammoo haasoo isaan amma dubbatan kana dhaggeeffattee Dhaggeeffatteera akka ajaa'ibaatitti. Duraayyumaa dhaggeeffataatuma oolee ni dhaggeeffataas fuule. Mee sagalee kee ol kaasi. haasoo isaan amma haasawaan kana dhaggeeffattee Dhaggeeffadheen jira. Kanaan dura dhaggeeffataallee oolee dhaggeeffataallee bulee siin jedhe kaleessaa irraa. Ayyee galatoomi. Mee haasoo hanga amma haasawaan kana keessa. Barbaadee Jeneral Kamaal galchuu dogongorri isaan haasoo irratti fidan ni jira. An akka kiyyatti akka shaallootitti hin agarre wanta akka waan nama mufachiisaa fi waan Oromoo waliif fidu malee waan Oromoollee addaan fageessuu fi waan uftuulummaa akka nama gariillee ana jedhee uftuulummaallee waan dubbatellee hin qabu waan saba qeeqellee hin qabu. Haasaa kana keessaa walumaa galatti sii gabaabsaa yeroo teenatti fayyadamuudhaan rakkoon hin jirtu hin jedheetiin dhibbaan dhibbatti itti amana akka ofii kiyyaatitti. Sagalee ol baasi sagalee kee. Akka ilmaan Oromootitti nuti akka ilmaan Oromootitti dhaabbannee haasawaa isaanii sana nuti har'a miseensa taaneetiin. Sagalee kee ol qabee sirriitti hin dhagahamu. Akka isaatiif Sagalee kee. dhugaan beektee akkatti beekte dhugaan beektee waaqti beekte haasawaa isaan keessatti dabaluun jirtu beekte. Namootni hedduun kanneen sarara kaasanii hanga har'aa akka barbaadanitti beektee waa hedduu jechuun jira. Qabsoo Oromoo faalleessuuf, Oromoo kutaa qooduuf, Oromoo facaasuu fi waan beektee kaaselaa jechoota waliin jechoo hin qabne namoota itti fayyadamaa jiran jira. Jeneral adeemsa beektee kaaselaa irratti osoo hin taane haala beektee dhukkuba daa'imti kanaan wal qabsiisee ibsi isaan kennan. Hawaasni keenya walitti dhufa. Hawaasni keenya wal jaalata. Walitti dhufuu kana keessatti dhukkubni kun hawaasa keenya akka hin miine. Egalee akka hawaasni keenya dhukkuba kanaan hin miidhamne erga jedhanii booda walitti dhufeenya Oromoodha. Walitti dhufeenya waliigaltee irratti haasawaa. Sagalee murteessaa sagalee. Irratti haasawaa godhan. Dhagama. Dhugaadha. Walitti dhufeenya Ni dhagama. Ati akka ragaatiin. iPhone akkanatti uwwisiisu. Sirriitti nasi qeeraa garuu hanga tokkumee ni oolcha. Kanaaf dogongorri beektee kan haasawaa keessatti isaan godhanii har'a warri sooshaal miidiyaa irra jiru namoota maqaa isaanii kaasee beektee dhayyuu ni danda'a. Warroota akkasii beektee Kamaal galchuu arrabsanii, Arsiitti illee galchanii, Arsii illee arrabsanii, Arsiis qabsoo keessaa baasuu barbaadu. Qabsoo Oromoo keessatti Arsiin beektee kan qooda hangafaa yoo qabaatte malee qooda beektee kan ilmaan itti dhabdi, ilmaan itti gabbarte Arsiin. Ammallee fuulduratti qooda beektee kan qabsoo Oromoo keessatti qabdu Arsiin yoomillee taanaan duubatti hin deebitu. Waljala hiriiree Oromoo waljala deemee sirna gabroomsaatiin beektee kan sirna deemu tokkummaan ofirraa deebifne. Kanaaf amma haasofni isaan godhan. Haasofni nu baaddisa keessatti goone. Paartiin beektee kan gamtoon akkasumas immoo beektee kan ODP'n yaada tokko ilaalcha tokko fuudhanii bilchigannatti nu harkaa galchuuf deemanii turan. Yeroo ammoo beektee kan achitti hin ta'u jennee beektee kan tokkummaa Oromootiif sirna bilisummaadhaa adeemsa bilisummaadhaa akkamitti cimsan deemaniitiin adda bilisummaa uummata Oromootiif kaafaa wajjin deemnee haasofne. Arma dura OMN wajjin haasawaa godhee turan. Ofii kiyyaa itti bilbilee Hilton hoteelitti affeeree yaa obboleessa kiyya qabsoo Oromoodhaa hawaasa Oromootiin deemuu jirra. Yoo Arsiin balleessanii qabna. Jedhee akkasitti wajjin dubbadhe jedhee Kamaal galchuu OMN irratti haasawaa godhanii turan. Siigalee har'a ammoo beektee kan wanni isaan walitti hin finneef wanni isaan tokko hin goone maalidha jettee yoo jala deemne ilaalle. Akkaataa beektee kan qoodiinsa taayitaa irratti isallee gadaa qaban rakkooni.
Isaan 50 isaa fudhatanii 40 isaa fudhatanii isaanii isaan 15 20 isaa kennan. Yakki 20 naa kennan yookiin 25 naa kennan ga'een sun deegee kasiraadhaan mal. Qabsoo uummata Oromoo tokko jecha jedhee silaa osoo fudhatee bahe kamaal galchuu akkuma kaleessa bootaa akkas bootaa borus bootaa dalagaa ammallee ni dalaga. Garuu ammoo namoonni beekee qaamni kanarraa beeku. Qophatanii isarratti sun hanga ol nu madaalchisaa. Ani yeroo tokko murteessa qabsoon ilmaan Oromoo kuni anas dabalatee siis dabalatee qabsoon ilmaan Oromoo walumaa galatti Oromoon qabsaa'ee fi teessoo dhamoo mirga abbaa biyyummaatii fi lammii isaa akka hin duune godhuudhaaf qabsaa'e. Gaaffii siyaasaatiif qabsaa'e Oromoo. Gaaffii siyaasaatiif gaaffii siyaasaa keessaa uummanni Oromoo gabummaa waggaa deemtuu ofirraa qaba. Eenyullee taanaan beektee gaaffii siyaasaatiif hin dhumne. Gaaffii siyaasaa narraa dhageeffatu gaaffii abbaa biyyummaadhaaf ilmoon isaa akka hin duune, ilmoon isaa akka hin baqanne, ilmoon isaa akka ilmoo taawwanii nagaan akka barattutti malee gaaffii siyaasaatiif Oromoon miti. Mirga abbaa biyyummaatiin malee kan dursu biyyummaadha malee siyaasaadha miti. Oromoon jalqabaa kan qabsaa'e. Akkanuma akkanaa. Gaaffii abbaa biyyummaatiif gaaffii mirga beektee yeroo kaafne daandiin nu keessa qaxxaamuru beektee haasawaa siyaasaati. Haasawaa siyaasaatiin beektee gaaffii mirga abbaa biyyummaadhaa deeffanne. Oromoon mirga abbaa biyyummaa dhabee jira. Lafa isaa irraa buqqa'uu jira. Qe'ee isaa irraa ajjeefamuu jira. Hidhamuu jira. Kana jechuun maal jechuudha? Siyaasaa jechuudha. Shira tartoonni beektee deeman hundinuu siyaasa beektee hawaasa Oromoo hin madaalleef siyaasa beektee Oromoo galmaan eenyu qabaatanii jiruu baay'ee beektee kan deeman qabsoo Oromoo duubatti harkisee ejjennoo beektee silaa Oromoo qabdu duubatti deebisee gabrummaa waggaa dheeraaf nurra kaa'ee jechuudha. Kanaaf Oromoon amma yeroo ammaa kana qabsaa'onni Oromoodhaa dhaabbileen siyaasaa hooggantoonni beektee siyaasaa aangoof osoo hin taane teessoodhaaf osoo hin taane gaafiin deebi'uun qabu. Oromoon abbaa biyyaa ta'ee jiraachuu qaba moo jiraachuu? Anis anaafatu waliin. Anaafatu waliin dhabnee bar Oromoon anis kasiin jedhe siyaasaan hin dursituudha. Abbaa biyyummaati dursa. Gaafa abbaa biyyummaa dursite jechuun tokkummaadha. Paawuriin kenna maal tokkummaa uumuudha akka gaafa duraa sanitti. Kanaaf yoo tokko waa dubbate san jalatti yoo ilaalte jara kana dhaabbilee siyaasaa kana uummanni filatee bakka hin buufne qondaala biyya bulchaa jiruu fi dhaabbilee siyaasaa illee uummanni filatee bakka hin buufne. Garuu quuqama sabaatiif morma xaarani. Kun dhaabbileen siyaasaa sadiin iyyuu quuqama saba isaanii irraa mirga abbaa biyyummaa ofii kunuuneeffachuu fi mirga uftoominnaadhaan jiraachuu isaatiif Oromoon hunduyyuu kan qabsaa'eef waan kana jechuudha. Garuudha asirratti wanni nuti qaamnee qabxiin guddoon ilaaluu qabnu. Eenyutu isaan kun warri kan teessoof qabsaa'uu fi kan sabaaf qabsaa'u jedhee uummanni yoon filatee bakka kaa'ee jira. Teessooma fakkeenyaaf waraana adda bilisummaa Oromoodhaa 40dhaa kamaalee 25 miti tokkollee yoo kennaniif sumurteessaan kan uummataati. Kaafaawos 35 miti dhibbas yoo kennaniif filannoon kan uummataati. Wanni hundinuyyuu birgaadichi kaleessa yoo dubbatu ani amma paartii mormituu mootummaa kanaati jedhe irra deebii dhageeffadhu bakka sana amma hin dubbanne malee mormaa mootummaa kanaati yoo na fixachiisi yoo mootummaa ta'a jedhee gaazexeessaadhaan waan jedhe yoo mootummaa ta'e jedhee yaate nama eebjatee jedhe mootummaa fi mormataan jiru rakkoo uummata keenyaa irraa dhoksisuudhaaf dubbachaa jirra. Garuudhaa Oromoon maali namni keenya hayyuu yoo yeroo hundumaayyuu hayyuu yoo akkanatti qeenne yoo akkanatti fuunee ganda tokkoof galchine arsiin gootota yoo lakkoofne kan akka arsiititti dhume hin jiru bara kan akka arfan qal'ootitti dhumate hin jiru bara calii calanqoodha 12,500 bakka tokkotti harmaaf harka kan nurraa muran akaakayyuu birgee jeneraal Kamaal Galchuu fa'aa bara abbaa isaa fa'aa bara abbaan
akaakayyuun harka muramee abbaan itti dadhabee ilmillee itti tare jaalladhi gammadas ganda tokko dhabar eengadduma kan durii dhiisi kan eendisoo diigaa dhiisi eengadda Mustafaa Hussein algaazii keessa ture arsiif hin oreegamne qawween diinni nutti kenne jedhe gurbaan isa bira jiru nama lubbuun jiru miidiyaa kanarra dhiyeessuu dandeenya akka isa keessa achi jiru nama ol beennuuni nama isaa wajjin turan achi keessa kan jiru qawween diinni nutti kenne diinni dhukaasa keenyatti garagalche haawwata keenya abbootii keenya garagalche nullee yoo isaanii garagalchine nuti jedheetiin as baheetiin itti achi garagalcheetiin itti dhukaasa jechuudha. Kuni ganda tokkoof hin duune Oromoo miliyoona 60 du'e jechuudha. Kan durii dhiisnee hoo jenne kan ammaatu yoo dubbanne. Mustafaa ammas deebii gammadaa waariyoos kan kenne innis irracha irratti bakka sanarratti ol bahee Oromoo miliyoona 60 fi jecha agarsiisan achitti dhusu wareegama lubbuu ofiitiif jedhee miti. Ol bahee Oromoo saniif miliyoona 60 doondoon jedheetiin achi dubbate jechuudha. Maali dhugaan namaa jechuudha. Garuudhaa maaf Oromoon nama galata isaanii ta'e nama dhugaa dubbate maaf hin jaalannedha maaf ofirraa dhiiban kan agdammoo kan hojjetaa jiru dhibbaan dhibbatti ebalullee osoo hin jenne qaama baratanidha qaama diimokiraasii argan nama akka kiyyaatiif nama akka keetii warra diimokiraasii biyya diimokiraasii warra sooshaal miidiyaatti fayyadamee isaan kanneentu hayyuu Oromoodhaa kan lafatti deebisaa jiru kan akka Oromoo mataa waliin qabachiifne duras dubbadhee ture bara darbee miidiyaa anis akka kiyyatti kan Oromoo qaama abbaan barsiifate ilma abbaan barsiifate eewwanni abbaan ilma barsiifate warra nu barsiifataniif ijoolleen teenne yeroo biyya jirru ni yaadatta Umar Suleeman fa'aa eessa jiran jennee yeroo yaadunnu artisti Umar Suleemanii warri ebaluu ilmi waraana deeme yoo jedhamu Mahammad Morkamaa Haaji Nageessoodhaan beektaa kan irratti wareegamsanii ganda kan keefi ijoolleen teenne boru qabsoo fuutee dhuftiidha maaliin dhuftii eessa gaaniiranii jedhanii abnu abdatataa eeganii jechuudha. Garuu qabsoo kan jirre qeerroon biyya keessaa ofuma argee ofuma fincilee ka'ee haadha jijjiirama kana ga'ee ka biyya irraa bahee kan waggaa 20 waggaa 30 maatii isaan agarre kan ijaan agarsiisee qeerroo sunuu adda tuffatamee isaan iyyuu maqaa addaa itti babbaasanii akkumatti jiranii jechuun barbaadeeti. Ayyee galatuun ulfaadhu shaaloo. Yaada bareedaa ergaa beektee kan dhaggeeffattootaaf qabu naaf dabarsitee jirta. Dhagaamma haasawaa isaanii akka kiyyattis taatu akka keetis. Sagalee keeme. Haasawaa barbaachisu. Haasawaa ergaa qabu dhaggeeffattootaaf dabarsitee jirta galatoomi. Nutis gama keenyaan akka ilmaan Oromoo tokkotti jidduu beektee ka haasawaa Birgaadeer Jeneraal Kamaal galchuu haasawaan irra dhaabbannee yoo xiinxallinu dogoggorri isaanii meeti dhugaan isaanii hoo'eessa jira dogoggorri isaan godhanii beektee ka qabsoo Oromoo keessaa akka darbataman kan irratti duulchisuuf hoo maalidha waan jedhuuf beektee ka gama irree miidiyaa irraan si affeeree jechuudha. Asirratti qabsoo godhan keessatti aarsaa godhanii jiran. Bara beektee kaa wayyaaneen afaan bantee Oromoo saamuuf as deemtu bara beektee kaa mallasaan osoo hin duune waraana isaanii beektee kaa 549 ol qabatanii gara Eertiraa yeroo deeman diinotni hedduun rifanii turan jechuudha. Kamaal galchuu gama miidiyaa addunyaa guutuu irratti goota akka ta'e beekaa akka ta'e sabaaf quuqamee waraana san fudhatee akka deeme xiinsammuu beektee kaa mallasaadhaa bara san akka itti rukutame hunda keenya beeka jechuudha. Waraanni mallasaan qabu bara san irraa kaasee istiil hagatuutti osoo wal shakkanuu osoo wal dhiibanuu mallasaan du'ee addunyaa irraa dhabame. Eegaa kaa namni kun galata guddaa qaba jechuudha akka Oromootti osoo hin taane akka guutuu Itoophiyaati. Dalagaa isaanii achirraa as fuudhaa yoo dhufne hawaasaaf hojjechuu malee guyyaa takka beektee kaa isaan rakkoo beektee kaa Oromoo gabrummatti deebisuuf Oromoo gabrummatti aansuuf irraa beektee kaa waan akka nuti akka ilmaan Oromootiitti wanni argine hin jiru.
Amma haasawaa isaan keessatti yoo laallu Oromoo tokkoomsuu, Oromoo walitti fiduu, paartileen siyaasaa beekaa osoo tokko ta'anii hawaasa Oromoo kana hundeessuu irratti hojjechuuf yaaluu turre jedhan. Eegaa kaameeti hojiin isaanii yookiin haasofni isaanii dogoggora qabaatee beekee kan namoonni hedduun sooshaal miidiyaa kanarratti olola irratti bananii kan murteessaa arguu jira jechuudha. Kanaafuu borus taanaas arras Jeneral Kabaal galchu. Akkuma kaleessa ijjannoo qabu san hawaasa isaatiitti uummata Oromootitti mul'isee uummata keenya kagabrummaa keessa jiru. Tokkummaa beekee kan dhaabbilee siyaasaa sirriitti irra hojjetanii akka uummata Oromootiif deebisan nulleen gamaanumaan abdii qabnaa jechuudha. Dhugaa dubbachuu qabxii bareedaa akka isaanii ta'uu mala. qabxii bareedaa qabxee galuufiidhaaf. Asirra yaada kenna. Haasoo isaanii san fuudhanii silaa akka dhuunfaatitti isaaniif deebisuu osoo danda'amu gandatti wal galchuun sun sirriidhaa miti. San anis ni jedha, atis ni jetta, qaamonni hedduun ni jedhanii jechuudha. Kanaaf qabsoon itti aantu akka ilma Oromoo tokkotti Kabaal galchuu silaa Birgaadir Kamaal galchuu osoo maal godhanii osoo akkam ta'anii silaa isaan irraa barbaadanii naannoo. Murteessaa qabxii ani kakkaasuu hedduu kakkaaftee galatoomii Birgeet Jeneral Kamaal galchuu Mallas Zeenaayii gaafsan maal jedhe seete Oromoo guutuun walamantummaan iman jirre eega Birgeet Jeneral Kamaal galchuu ilmaan Oromootiin jedhe. Tokko jedhe. Ni dhagaa. Walamantummaan ilmaan Oromootiin iman jirre erga Kamaal galchuu jedhe Mallas Zeenaayii. Maaliif wal amanaa turanii walajjiin hojjechaa turanii waraana kana irra deddeebinee dubbannu nama hunduun ni beekaa dhaga'ee jira. Hunduyyuu waan dhageef waan hawaasni dhaga'ee irra deebinee dubbannu. Nuti amma qabxiin guddoon irra dhaabbannee deemuu qabnu. Kuni an akka kiyyatti akka shaallootitti jibbaa Birgeet Jeneral Kamaal galchuuti miti. Jibbaa ilmaan Arsee waan qabaniin jedhaan malee kun jibbaa isaa qofaadhaa mitiidha. Arsima ta'eeyyuu irsa irratti kan duulu alaabaa nama tokkoo dhaabee alaabaa nama tokkoo gabbuusuun Jawaaris yoo taate kenna, Daawudis kenna, Profeesar Mararaanis kenna, hunduyyuu teenna ija tokkoon ilaallaa jechuudha. Kanaaf maal sin jechuun barbaadee gabaabaa. Kuni warroonni ilaalcha akkasiisan taate nama uummata sikkoomantoodhaaf yookiin uummata Oromoo jedhamuyyuu ijaan jaalala isaanii hin qabne Oromoo kutaan gandaan amantiin warroota lafaaf haga samii addaan fageessuu deemu. Kanaaf ilaalchi kiyya maal jechuun barbaada. Dhiiga isaanii ishaaraa isaaniitu nama Oromoof qabsaa'u. Akka Birgeet Jeneral Kamaal galchuu kanatti akka sanyiin isaa dhumetti ishaaraan isaanii biyya alaa irraa yoo warra haasa'u kana ishaaraan isaaniitu kaafamuu qabaa jedhan. Maaliif nama Oromoof dubbatu? Ishaaraan isaa akkamitti kaafame hunaan jetteetiin na gaafattu taate gaafachuun keen oolu daawwattoonnis gurbaan maal haasaa jira, waan gandummaa haasaa jira jechuun isaanii oolu. Ani waan gandummaa haasaa jiru, waan Oromoo kutaa 11 miti, waan kuushii haasaa jira, waan Booranaa Barreentuu haasaa jira. Guutuu waan miidhamtoota saba miidhamanii irra jira. Garuu ishaaraan isaanii akkamitti ka'u yoo jedhu abbaan isaa hammam Oromoodha. Nama Oromoof falmatu kun. Eega abbaan isaa Oromoo ta'e, warra xiinxalaa siyaasaa ta'e, warra Profeesar ofiin jedhu, warra Doktoraan ofiin jedhu, warra biyya teknooloojii biyya yuunivarsiitii addunyaatti baratanii baan sa'a 24tti dhimma Oromoof Oromiyaa irra mari'anna ilaalla jedhaatiin dhufan. Dhaloonni lafaa jiran kunniin erga hundeen isaanii Oromoo ta'e haadhaaf abbaan Oromoo qulqulluu eegatan maaltuudha Oromoo tokko godhuu dhooggeedha. Maaltu Oromoo waliif fichisiisu dhooggeedha. Wanni isaan baratanii beekumsi isaan baratanii yoomiif sammuun isaan qabatanii deeman digirii 2 maastireetii qabna HMI qabna kan jedhu maaliidha yoomiidhaaf fayyada. Maaf walitti finne kana ishaaraan hundaan kaafamuu jedhu eega namni Oromoodhaaf dalage tokko namni Oromoo tokkummaa isii barbaadu walitti fiduu qabaadha. Oromoo akka mataa walitti qabatu, Oromoo tokkoomsu, dhaaba Oromoo tokko ijaaru. Warra biyya qeerroo godina hundaayyuu ijaaramee dhaaba Oromoo tokko godhu. Oromoo dhaaba tokko malee nu barbaachisu. Dhaaba 2 dhaaba 3 feenu dhaaba tokkodha. Kan jedhu eenyudha? Rakkoon guddoo warri qabu addas burus amma maatu hin bulin dhaabbilee warroota
nuti teknooloojiidhaan barannee guddannee kan jedhudha. Uummata Oromoo kan addaan caccabsee fageessaa jirus kun immoo warri miidiyaa irraa haasa'u ijoolleen akka kiyyaa kunneen wanni fidan tokko illee hin jiru. Isaan gandummatti illee galchuu hin danda'an, Oromummaa illee namarraa mulquu hin danda'an, Oromummaa illee namaa kennuu hin danda'an jechuun barbaade gabaabatti. Ayyee galatoome shaallo kuni yaada bilisaati. Yaada beektee kan bilisaan ofirra dhaabbattee sammuu keetii fi ilaalcha keetiin waan ibsachuu dandeenya. Eenyullee si daangessu. Bidda kan keeti. Garuu akka ilma Oromoo tokko Jeneraal Kamaal Galchu, Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchu sila osoo maal godhanii osoo akkamitti deemanii hawaasa Oromootiif silaa deebi'amuu qabu. Dogoggora beektee kan dogoggoranii jiran yoo ta'e dogoggora isaanii san qabatanii yeroo ammaa kana walirratti duuluuf walirratti beektee kan dhagaa darbachuun ni barbaachisaa. Sagalee ni dhagaa sagalee xiqqoo ol qabadhati. Yoo jiraate an dogoggora yoo uume an akka dhuunfaatitti dogoggoree jira jedhu. Dogoggora sana immoo beektee kan namoonni tokko kana duuba jiru. Qabatanii beektee kan akka Oromootiin silaa wal suphuu fi wal danda'uutu nurra jiraatamu. Diinaaf karaa bannee diinaaf daandii kenninee dhagaa walirra darbachuutu gaarii. Obbo murteessaa keenya kuni haasaa Birgeed Jeneraal Kamaal Galchuu dubbate haasaa Oromoo ijaaru haasaa Oromoo rakkoon jirtu addaan baasee gabbahee dubbate malee waan Oromoo addaan fageessuu miti. Garuu warri dubbiin ishaaraan isaanii ijji isaanii ishaaraa yoo Oromiyaa taate handhuurri isaanii hojjechuudhaaf waan dhuunfaa kennaa wanti ol miine yoo jiraate dhiifama jennee adda bilisummaa Oromootiif paartii biyyoolessa Oromiyaadhaa waliin haasofsiisuu haala itti danda'amuufne aga ji'a 3 kophaa kenna waliin mari'anne sadarkaa initiation isaa jalqaba garuu kan fudhatee paartii Shaaloo dhaggeeffadhuuti erga kana dhaggeeffanneen booda waliin dachaana. Yaa dhaggeeffadhu osoo haasaa xumurre bareedinatti fakkaate paartii biyyoolessa Oromiyaa Mee haasawaa beektee kaata irra maayiidhaa ergaan ati qabu. Irra maayiidhaa ergaan hin qabu. Mee amma mee haasawaa isaanii suni dogoggorlee yoo qabaate wal danda'utu bayeessamu dhagaa wal darbanii danda'amu. Beektee kaafala akka ilmaan Oromoo tokkotti dubbachuu jirra malee akka gandaatti. Jeneraalii fi Daawud Ibsaa akkasumas ammoo beektee Mararaa guddinaa Jawhar Muhammad nuuf qabsaa'ota keenya hayyoota keenya jira kanneen walitti silaa deebi'anii osoo tokko ta'anii qabsoo beektee osoo deemanii kun fedha Oromoo hundaa nulleen kana feenya garuu ammoo namoonni tokko qaama diinaaf banuuf jecha beektee jira kanneen kan daggalchanii paartii beektee hojjechuu jiru qabsoo keessaa baasanii akka barbaadanitti wallallaa kunuunsuuf sirrii dhaabee hawaasa ijaarame ergaan dabarsiitii achiin boodanii goolamna. Galatoomii an akka tokkotti akka Oromoof Oromiyaa tokkotti ilaalchi ani haasofni Birgeed Jeneraal Kamaal Galchuu qabu yoo dogongoruu jiraate yoo dogongora qabaate ilaaf ilaadhaan jedhe lammaan dubbiin heeraan seeraan osoo alagaaf waliin kennin nuti gadaa qabna, heera qabna, seera qabna, safuu qabna. Kanaan wal gorsuun jaarsa biyyaa qabna, haadha siinqee qabna, abbaa gadaa qabna. Isaan yoo ofiiyyuu wal dadhaban walitti dubbisanii maaf waan kana dubbatteedha. Kanaan sirreessuu walirratti qabna malee walirra gabbaanee diinaaf karaa bannu bineensa afaan banee jaartiin du'aa jirtu sin abaariin galaanni lufaa jiru sin nyaatinii jetti Oromoon. Waan kana lamaan kan wal qabate jaartiin du'aa jirtu yoo si abaarte deebitee siin tuftu duuteerti. Galaanni bubbisaa jiru yoo itti buute si nyaatee jira teettee eeggachuu qabda sin deebisu teettee eeggachuu qabdaa jechuudha. Kanaaf warri waan kana dalagu addas borus dalagaa jiru
har'a kan Birgee Jeneraal Kamaal Galchuu akkana godhanii borus dammoo mataan Jawaaris Mararaanis gabbayee yoo waa dubbatee jedhee osoo hiikkasan hin fixin osoo jechi kun garamitti adeema osoo hin jedhin namni illee ergannee barki uummata kana Oromoofillee qabsaa'ullee akkana miti. Warri ishaaraan isaanii ijji isaanii ishaaraa Oromoo qabaatee gurri isaanii ishaaraa diinaa qabu. Warra kanaadha warri amma uummata Oromoo rakkisaa biyya alaa kanarraa keessattuu biyya akka Awurooppaa fi Ameerikaa irraa jechuudha biyyoota tana lamaanidha. Maaltu isaan rakkisaa irraa uummata Oromoo kana daandii gaaru warri ijji isaanii ishaaraan Itoophiyaa qaban gurraan dammoo gurraaf garaan isaanii arrabni isaanii ishaaraa diinaa warra qaban. Ishaaraa diinaa kan yoo siin jedhu ishaaraa ijaa yoo siin jedhu abbaan yoo abbaan Oromoo ta'e haati isaa diinaadha. Yoo haadhaan Oromoo ta'e abbaan isaa diinaadha. Hoo akkas ta'e akka hoon isaa jaartiin isaa haati manaa isaanii diinummaa waan qaban ishaara anoorra akkasiisan maal jedhaarre ijji isaanii waan hunda qaroo waan arganiif ijji isaanii hundinuyyuu waan Oromiyaa keessa jiru ni kajeelan ishaaraa ija Oromiyaa irraa qabanii jechuudha. Garuu gurraaf arraba isaaniitiin garaa isaaniitiin diinaa wajjin waan jiraniif isaan kanneen warra rakkoo guddaa qabu malee kana gadhaallee dhaaba siyaasaa kana waliigalchuu dhabee gadaa tokko jala deebisanii waliigalchuu kan dhabe warra ilaalcha akkasii qabu kana atis ni beektaa anis ni beeka jechuudha. An garuu akka nama tokkootitti dubbisitti hin dheeressu uummata Oromoof Oromiyaadhaaf hayyuun kamuyyuu namni kamuyyuu wallaalaa ofii abbatu gorfataa beekaa ofiis abba jabeeffataa wallaalaa ofiis gowwaas qabaachuun gaariidha qaroos qabaachuun gaariidha jetti dubartiin abbaan tokko yeroo haru yaa rabbi gowwaas naa kenni gootas nunnas naa kenni jedha. Maaliif rabbiin waan ittiin isa madaalu kanneen keessaa tokkoon waan dhabu jechuudhaaf barbaadeeti. Abbaan afoola kana naannoo keenyatti ittiin fayyadaman yeroo baay'ee jechuun barbaadeeti. Kanaaf maaliif dabeessas rabbitu namaaf kenna. Ilmaan Oromoodhaa kutaa 11 tokkummaan keenya Oromiyaa walaba baafna abbaa biyyummaa taana yoo jennu ishaaraa ijaa Oromiyaa warra ishaaraa ijaa Oromiyaadhaa qabaattee ishaaraan arrabaati ishaaraa gurraa Oromiyaa hin qabne ilaalcha kan kee hundumaayyuu ishaaraa kan kee Oromiyaa godhiiti Oromoof dubbadhu hayyoo Oromoo irratti hin duulin gorfachuu qabna beekaa keenya irratti duuluu hin qabnu wallaalaa keenya irratti illee gorfachuu qabna nutu sirreeffachuu qabna. Ilamee waan kan bakkeen kun bakkee kana osoo jeneraalichi haasaa jedhan kana sirriin jenne bakka kana osoo akkana godhanii hoo gaatuma baaniitumaan akka saree maraattee haadaa yeroo gadhiisanitti gaatuma baaniitumaan yoo akkana godhanii bubbee yeroo baay'ee bubbeen kun bubbee caamsaa yeroo dhamu baatii amma keessa jiru kan akka Itoophiyaatitti caamsaa yookiin gimbootii jedhamu kun naannoo gada basaasaatitti ijassi bubbisa beektaa ijassi bubbisee ijuma kana qabattee namuyyuu ijuma qabataa deema akkana hidhatanii deeman jabatanii beektaa akkasitti ta'uun qabu gaadi dhaabbannaa qabu odaa qabna dachee jiituu qabna kana irratti mari'achiisuudhaa qabna. Oromoon garuu akka kiyyatti ilaalu akkanatti hin billisoomnu ammas duubatti deebuutti jirra akkanatti hin billisoomnu yoo kutan gandaan deemne garuu ilmaan Oromoodhaa warri barattan qeerroon qarreen biyya keessaa tokkummaa keessan cimsuu qabdan jaalala keessan cimsuu qabdan warri biyya alaa waan isiniin jedhan dhaga'ina mataa kiyyarraa qabattee dhaamsan dhaamu qeerroon biyyaas nama hedduu as keessarraa ni dhageeffatanii abdiin qaba waan warri alaa oofu warri ishaaraa ijaa Oromiyaa qabaatee ishaaraa gurraatiif garaa ishaaraa arrabaa diina keessaa qabna gocha isaanii dhaga'inaati kaayoo keessanis akka gaafa Aliyyi Cirrii du'etti Baalee irratti Walloo ka'ee Wallaggaa ka'ee Jimmaa ka'ee Harargee ka'ee dhaqatee awwaalatanitti qabsoo keessan akkasitti wal tokkummaa keessanii walii dhageettanii wal quba qabaachuu amaanaa isinitti haa ta'u tokkummaa keessan cimsuu qabdanii biyya keessaas biyya alaa irraa yoo qabsoo eeggannetan arraba malee qabsoo biyya alaa irraa eeggattan duras qabsoo biyya alaatiin waraanni biyya alaa warri nu biyya alaa turre dhufnee isin waliin lollee isin hin billisoomne ofiif billisoomne. Kanaaf yoo miidiyaa ilaaltanii hayyoota Oromoo addaan qoqqooduu alaabaa nama tokkoo dhaabdanii alaabaa nama tokkoo gabbuustan alaabaa hoo jedhu alaabaa yookiin namoonni gariin alaabaa kamaaliitiif alaabaa adda bilisummaa jedhan jechuu danda'anii jechuudha. Alaabaa yoo jedhu dubbii nama tokko ol fuutee anamma Jawaariin ol fuudhee kamaaliin gadi hin buusu lachuu ija tokkoon ilaala. Daawutiin ol fuudhee Mararaa gadi hin buusu Profeetar Mararaa ija tokkoon ilaala hundaayyuu maaliif saba kanaaf quuqamaniidha.
saba kanaaf qooqa bulaniiran saba kanaaf guyyaa tokkollee taatu hidhamaniiran kan hoggaa meeqa dararaman dhiisiti. Dr. Mararaan yeroo sirna Hayilasillaasee Mangistuu Hayilamaariyaam amata torba jedhama mana itti gurgurate mana Finfinnee keessaa qabu itti gurgurate qabsoo Oromoo tanatti. Kanaaf kana ilaalaatiin arrabsuu hin qabnu gorfachuu qabna. Hommaa wallaalaan kennaa feesbuukii irraa iji kunu dhiiras taanaan dubaras taanaan gorfatuu qabna malee gocha akkanaa karaa diinaa ulee diinaa walii banuu hin qabnu qaawwa diinaa qaawwa akkanaa tan walii banuu cufuu qabna jedha dhaamsi kiyya kana. Shaallo galatoomii ergaa jabaa beektee dhaggeeffattoota irree miidiyaaf dabarsitee jirta. Haasofni kun haasawa bilisaatii, haasawa gandummaa, haasawa kutaa, haasawa beektee asiif achi hin qabu akka Oromootitti dhaabbannee yaada Barbaadee Jeneraal Kamaal galchuu irratti dogoggora qabu jennee beektee wajjin haasofnee dogoggora qabu. Namoonni tokko garuu akka dogoggoraatitti qabatan ni jiru mirga isaaniiti. Haa ta'u garuu ammoo isaan qabsoo keessaa baasuu waliin sirni miti. Armaan booda ammoo wanni nu godhu qabu tokkummaa Oromoo. Ni dhagamaami? Ni dhagama tokkummaadha. Tarsimoo beektee qabsoon Oromoodhaa beektee kaleessa galma gahuu qabu sanitti beektee xiyyeeffannee hundi keenya nagaa walirratti darbachuu hayyoota keenya gadi qabu hayyoota keenya arrabsu osoo hin taane hayyoota keenya beektota keenya qabsaa'ota keenya hanga danda'ameen jala hiriirree mootummaa gabroomsaa mootummaa beektee qaxxaamura waggaa 27 guutuu ilmaan keenya beektee fichisiisu ture kadhiiga beektee dhangalaasuu ture ammallee ajjeesuu jiru. Mootummaa beektee maqaa isaa jijjiiratee beektee dhiiga ilmaan Oromoo beektee faana bilisuuf as deemee bilisinnaa obboleetu dhiiga ilmaan Oromooti malee Kamaal galchuu miti. Dhaabaa miti. Adda bilisummaa uummata Oromootii miti. Kaafaa miti. Diinni Oromoodhaaf. Dhaabboleen kunniin dhaabbolee beektee siyaasa Oromoo qaba. Akka Oromoon feetutti dhaabboleen siyaasaa kun yoo tokko isaan Oromoo gammachiisa. Sagalee kee sirreessi. Sagalee kee. Sagalee kee sirreessi. Diinni akka beektee tokkotti nuti qabnu. Diinni beektee Oromoo ofirraa eeguu jiru. Diinni beektee Oromoo gabroonfatee beektee irratti hojjechuu jiru. Bilisa kennaa. Kanaafuu diinni Oromoodhaa adda bilisummaa uummata Oromoo osoo hin taane kaafaa osoo hin taane kaafaa osoo hin taane bilisa kennaadha waan ta'eef bilisa kennaan diina ilmaan Oromootii godha qabsoo Oromoo ganee kanaafuu qabsoon teenya isaan irratti haa taatu jechaa shaalloo gamanumaan si geggeessa. Affeerraa beektee kaa'ee taatee dhiyaachuu kan keetiif galatoomsiin jedhaa ulfaadha. Tole galatoomiyatis galatarraa fi horii bulillee banii galatoomii siin jedha. Carraa kana naa kennu keeti. Hayyee turtii gaarii sagantaa birootiin waliin dachaanaa nagaa. Hayyee baay'ee. Malee isaatii akka amma namoonni baay'een jedhanitti kaka'umsa kana eeggasii booda miseensa paartii kanaa kan ta'e obbo Jawaar Mahammad kan jedhu hin kaasu inni dhugaadha. Inni inuma sadaffarratti kan nuti waan miidiyaa garaagaraatti irratti dhiyeessee jira. Waan kana nutu kaasee bilisummaa Oromootti hafeerre isan booda kafaawatti hafeerre ofuma isa xumura erga dokumentii hojjannee sadarkaa tokkorra geenne booda akka hayyuu Oromoo tokkotti akka nama qabsoo keessaa qooda fudhataa jiru tokkotti waan kana yaada akka inni itti kennu. Ofii kiyyaa jaalaki. Hayyee dhaggeeffattootaa fi hordoftoota irree miidiyaa. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kan kabajaa bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa sagantaa kana qopheessee kan isin dhiyeessu jiru ana murteessaa fakkii. Eegaa yaa ilmaan Oromoo. Gabummaa beektee kan beektanii nuti jirtu. Gabummaa beektanii kan nurra turte kana ofirraa geggeessu tokkummaan Oromoodhaa ni barbaachiste jennee amanna. Eegaa haa ta'u. Hawaasni keenya. Kan biyya keessa jiru kan wal diduu fi wal dhiibuu walirratti duuluun osoo beektee hin barbaachifne Oromoo bilisa baasuuf ni barbaachifte waan ta'eef qabeetanii dogoggore qajeelfannee qabeetanii dhugaa irratti deemuu jiru dhugaadha jennee Oromoof Oromiyaa qofaaf akka deemnu ergaa koo isiniif dabarsa. Ammallee sagantaan irree miidiyaa irraa darbu itti fufaa haasawaa isaanii hordofaatii ni dhaggeeffadhaa sheer waliif godha. Yaa wajji waan kana itti himne jechuudha. San booda sadarkaa sadaffarra dhaga'ee akka waan kana irratti wanta gabbisoo qabaate wanta jajjabeessoo qabaate itti dhiyeessine kanaaf paartii biyyoolessa Oromiyaa
ta'uu namni hundumtuu hin beeka warra wajjin mari'achaa turre kanaafi Gama kanaan ol qabatee Birgaadeer Jeneraal keessattuu amma gamtaa eega ta'eeti tokko gamtoomtanii yookiin dura taasa ta'uu akkamittiin akkasiin deemtan kallattiidhaan immoo manifestoon keessan maal akka ta'e ibsuu dadhabuu irratti xiqqoo komatamaa ture amma gamtaan kun mee maaliif sababi isaa yeroo sana amma laaltan? Amma manifestoo qopheessuu biraan geenne gamtichuma uumuu piroosesii keessa turre. Fedhiin keenya akkuma siin jedhe filannoo keessatti humna Oromoodhaa akka hin facaane gochuudha. Filannoo boodallee mootummaa akkam akka jiraatu. Filannoo mootummaa uummanni sagalee isaatiin filatu erga argamsiifnee booda itti gaafatama uummatas ka biyyaas ka fudhatu mootummaa filame waan ta'eef nuti gaafsan paartii dhuunfaallee ta'uu dandeenya. Gamtaan kun deemee gara tokkootti illee yoo walii galteen akka gaariitti ka deemu ta'e garasitti ce'uullee danda'a. Garuu immoo haga mootummaa uumanii uummanni mootummaa barbaadeeti akkamii walii wajjannaa ka jedhu yaadni achi keessa jiru jechuudha. Kana yaada gurguddaarra walii galleeti. Gamtaan uumne? Uumne gamtaan piroosesii keessa ture malee gamtaa uumamee dhumee miti. Amma namni akkuma ofii barbaaduutti ibsaa ture malee piroosesii keessa ture dokumentii nuti fixatintu ture. Tokkoffaa boordii filannootitti galmaa'uu nu feesisa. Boordii filannootitti galmaa'uuf immoo wantoota nu sadan keessatti walii irratti galuu qabnutu jira. Fakkeenyaaf filannoo irratti akkamitti hirmaatu paartileen sadan ka jedhu deebii argachuu qaba. Maqaa tokkoon hayyamaa baafanne maqaa saniin dorgomna waan ta'eef maqaa saniin yoo hayyama argannee ka dorgomnu taate immoo qoonni jarmoota sadanii gamtaa kana jalatti maal ta'a akkam ta'a ka jedhu irratti kiliirlii dhumachuutu irra ture. Fakkeenyaaf barcuma caffeedhaa ka ilaallatuuf ka dorgomu federaalaaf ka ilaallatu ka dorgomu kanneen akkamitti jarmoonni sadeen kun maaneej godhu ka jedhu irratti garaagarummaa yaadaa dhufe. Garaagarummaa yaadaa dhufe kuni jarmaa sadan kanaan loojikaalii nuti yaada kana kaasnu jarmeenni filannootti hin dhiyaatin tokko jarmeenni seeraan biyya kanatti galmaa'ee bu'uura seeraa qabu tokko jarmeenni hordoftoota bal'aa qabu xiqqaatu guddatu qabu kun qixatti wallaaluudha qaba amantaa jedhu qabna qixatti wallaaluu qaba. Haga uummanni sagalee kennee ebaluun caala jedhee sagaleedhaan hin caalchisin jarmeenni kamuu maallaqaan yookiin umriidhaan jarmeenni tokko caalu hin jiru. Sanarratti yoo waliin galee jiru. Yaa kana jalqaba kanatti dhufee jechuudha. Kaandideetii meeqa dhiyeessinaa ka jedhu irraa jalqabeeti rakkoon ka dhufu. Tokko barcuma guddaa umrii turuu wajjin nuu malaa ka jedhu yaada akkasii kaasanii tokkos muuxannoo qabsoo karaa nagaa keessa yeroo dheeraa waan turreef kootaan lammaffaan nuu malaa ka jedhu kaasanii nuti baay'ee dhaggeeffattootaa fi hordoftoota irree miidiyaa sagantaan keenya akkuma itti dhufetti jira. Hasaawaan Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchoo mootummaa guutuutti jala deemaatii hordofaa dhaggeeffadhaa. Iddoon dogoggorri jiru jettanii namoonni tokko qabaa gad dhiisaa jechuu jirtan koomentii irree miidiyaa dogoggorri bakka jiru. Oromoon tokko Daawud Ibsaa ilma Oromooti. Qabsaa'aa Oromooti. Doktor Maraaraan Guddinaa ilma Oromooti. Qabsaa'aa Oromooti. Ni jaalanna. Birgaadeer Kamaal Galchoo ilma Oromooti. Ni jaalanna. Ni dhaggeeffanna. Eegaa eenyutu diina ta'ee eenyutu beektanii hamaa ta'ee namoonni tokko haasawaa dalkaashaa mutanii hayyuu Oromoodhaa irratti dhagaa darbachuuf yaala. Kanaafuu dhaggeeffadhaa. Dogoggorri yoo jiraate
bakka dogoggorri jirutti irree miidiyaaf komentii kenna. Dhaggeeffadhaa. Sadaffaan kennanii jechuudha. Anyhow amma waan guddaa miti inni dubbiin nuti barbaadnu barcuma miti mormiin kenna durarraayyuu barcumni lakkoofsi mee. Akkana kunoo dubbiin yookiin ammoo fedhiin keenya barcuma miti. Fedhiin Kabaajudha akka jeneraalitti dubbatu. Fedhiin keenya yookiin ammoo fedhiin paartilootaa fedhii barcuma barbaaduu osoo hin taane waliigaltee fi olaantummaa Oromoodha. Biyya Oromiyaa kana keessatti akka sirni dimokiraasiidhaan bilchinnaan galmee hawaasni keenya jijjiiramu. Haasawaa isaanii isinii. Qaamiti. Nuti kan barbaannu jarmoonni kun garuu jeneraal amma yeroo baay'ee waa'ee paartilee Oromoo egaa qabsoo waggaa baay'ee geggeessaniiru paartileen Oromoo deemee hayyoonni tokkos kan isaan kaasan rakkoon dhufu dhimma aangoorratti gaafa dhufu tarii kan namoonni kaanis jedhan dura taa'ummaa gamtichaa filachuu irrattis waliin gallee kan jedhuun kaa mee akkamittiin ibsitu isin kan? Amma sii fixuudhaafi nuti paartilee qixa haa ta'anii qixa jechuun akka uummanni murtee gaddu qixa seerummaadhaan seerummaa seera jarma seeraan laayisensii qabu taate jarmeen laayisensii qabu tokko sin caalu. Tokko kun loojikaalii beekamuudha qaba. Qixummaa ija seeraatiin. Lammaffaa wal kabaja feesisa. Wal kabajni kaayyoon ati hundumtuu ati deemtuu fi uummata kanaaf haga ta'etti biyya takkaaf uummata takkaaf haga ta'etti tokkoof kabaja qabaachuudha qaba. Yoo wal kabajni hin jiraanne wanti walii danda'an hin jiru. Wal danda'u kan. Egaa paartiloonni siyaasaa KFO'n adda bilisummaa uummata Oromoo KBO'n paartiin siyaasaa kan biroos yoo jiraate wal kabajuuf wal dhaggeeffachuuf wal kabajuuf wal dhaggeeffachuuf waan garaagarummaa paartiloota siyaasaa kana gidduu jiru waliif fudhatanii waliif accept godhanii xiyyeeffannaan diina irratti yoo ta'edha isaan jechuu jira. Dhumaadhuraa rakkoo isaan irraa qabaatanii yoo nagaatti darbachuu barbaadan malee dogoggorri istiin hagammaa yoo dogoggorri isaan haasawaa yoo jiraate qabee isin wal kabajuu sirni diimokiraasiidhaan qaamni paartii hooggan sadarkaa hooggansaatiif qaamni hawaasa qabatee deemu uummata qabatee deemu ilaalcha walqixxummaadhaa ni barsiisa. Egaa paartiloonni siyaasaa kun ilaalchaanis haalaanis adeemsaanis waan hundaanuu walqixa jennee amannaa jechuu jira isaan. Dhaggeeffannaa. Jedhamu hin jiru. Yeroo hunda anumatu si caalaa, anumatu si liqimsuu qaba, anumatu akkasii godhuu qaba. Kan jedhamu aadaa abasharraa dhaalle kanaan hin deemne yoo ta'e ofillee jarma taatee karaa ati deemtu hin jiru. Gaafiin hawaasa ati deemsisus hin jiru. Nuti amma jechuu sanii miti qorqalbii ilaalcha kana baatuun nuti waliin galle jechuudha. Tokko jennuun lakkoofsa jarmoota kanaa hunda hooggateetti yoo safarta yookiin nuti isaan caala nuti tokko caalaa yookiin tokko nu caala. Lakkoofsa miseensaati yoo gabbuutee wal safarta ta'e. Isaa miti madaalli ta'uu qabu jechuudha. Yookiin umrii qabsootii miti ati madaaluu qabdu jechuudha. Waltajjii har'a ati qabsoo irra jirtutti qofatu determaayinsi godha. Dhaggeeffattanii jirtan. Anatu si caalaa ati ana jala buluu qabda jechuun empaayeera beeytanii kaa sirna ilaalcha habashaadhaa qabannee yoo kadeemnu yoo taate rakkoon jiraachuu mala jedha. Egaa warri qaban dhiisaa jechuun jirtan akkam ilaalcha keessan maal jechuu barbaadan akka ilma Oromoo taa'ee dubbachuu jira. Akka ilma Oromoo tokkotti irraa haasawaa isaanii deebisee isiniif ibsuu jira. Beeti dogoggorri isaanii. Nuti akka abashaatiif ilaalcha akkasiisan beeytanii ati naa gadii yoo qabannee kadeemni yoo taate eessaanis waliin deema. Kana ka jedhan isaan beeti badiin dhaggeeffadhaa hordofaa. Kanoon fudhattu ta'e umrii guutuu dhimma Oromoo anuma qofatu itti gaafatamaadha anumaaf laayisensiin kenname jettee of gowwoomsita yoo ta'e hin ta'u. Dhimma Oromootirra qabsaa'u yoo ta'e immoo
dhugaa dubbachuudhaa fi humni akkas jedhu sun namni amma isaan keessa jiruu fi qooda dur jarmeen kun bahe jedhamu yoo walittuu safarte nama jarmaa kana ala jirutu qooda jedhamu san qaba. Yoo isaanuu safaruu ta'e jechuudha. Warri jarmaa Oromoon yeroo baay'ee maqaa kaasu kana jarmaa godhan. Hoggan san waamtee jarmaa san addaan baasuu kaa'ate hin dandeenye. Hundi jarmaa kana keessa hin jiran. Kreditii kennuu yoo ta'e kreditiin ka kennamuuf jarmaa amma jarmaa adda bilisummaa Oromoo jedhamu osoo hin taane namoota dura adda bilisummaa Oromoo turan ka amma keessaa ba'an ODF keessa laala. Abaa tokkoon keessa akka galaasaa dilboofa laala. Warroota lubbuun hin jirre laale. Warroota baay'ee Oromoo. Hayyee haasoo isaanii kanaan balleessaniif adda bilisummaa uummata Oromoo keessa kan yeroo ammaa lubbuun jiru kan lubbuun hin jirretu jira. Haasoo isaanii keessatti adda bilisummaa uummata Oromoo keessaa qaba'ee gama biraa dhaabbatee jiru. Kireeditiin isaaniif ni laatama. Kaleessaa adda bilisummaa uummata Oromoo keessa qabsaa'u turan har'aaf garuu adda bilisummaa keessa hin jiran ta'a. Garuu ammoo kireeditiin nuti isaaniif laannu maal ta'uu qabaadha? Dadhabanii dhabda. Fakkeenyaaf galaasaa dilboo isaan maqaa waamanii jiran. Sadarkaa hooggansa adda bilisummaa bara 91 irraa kaasee baroota dheeraaf bu'aa bahii hedduu Oromoof gatii baasanii jiran. Gatii kaffalanii jiran. Kireeditiin nuti isaaniif qabnu hoo maalidha? Ilma Oromooti. Haasawaa Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu keessatti dogoggora barbaadee dhabe. Dogoggorri yoo jiraate irree miidiyaa jalatti koomentii kenna. Galatooma alfaadhaa hordofaa mallee sagantaan keenyatti. Biratti urjii ta'an qabsoo kana keessatti. Isaaniin addaan baastee laaltu qooda kanaa jechuudha. Yeroo tokko waan namni biraa hojjeteenis akka biraatitti fudhachuun sirrii miti karaa kiyyaan jechuudha. Itti fufinsa saniiti nuti yoo jedhan hin ta'a. Itti fufinsa sanii ta'uudhaaf isa ta'uun waan garagaraati. Jalqabuma kanarratti waliin galle jechuudha. Yaa kanarratti waliin galle. Maaliif kanaan safaruun dogoggora nama geessa. Gam tokkoon immoo kaafaa uummataa isaa yoo ilaalle amma madirak jalatti gamtaa madirak jala jira. Otoo achi jiru isin biratti gamtaa kan biraa uumuu yoo hin danda'a. Loojikimti isaa yeroo ilaalamu. Boordiin filannoo illee kana waan kan seeraan dhorgaa akka ta'e. Isin duman hubannee kana. Hin beekna. Ittiin bulmaanni madirak illee akka dhorgu agarree jirra jalqabuu haasofna. Kanaaf waan kana keessa seenuudhaaf kafaa ooni waltajjii madirak waltajjii uummatee qajeelfama san fooyyeffachuu qabaa kan jedhu dhageenya jechuudha. Keessaa bahuu qabamu yookiin achuma keessa taa'e. Yoo nu keessatti hirmaachuu barbaade seerri sun fooyya'uuf qaba. Yookiin immoo madirak gadhiisuu qaba. Malee iddoo seerri sun hin fooyyeen nu keessa hirmaachuu hin danda'u ture kafaa. Hayyee gamtoomina kafaa'oo madirak wajjin qabu ilaalchisee akka gamtoomina keenyaatitti yoo ka qabaachuuf fuulduratti ka deemnu yoo taate tokko gamtoominni madirak keessatti qaban sun irraa as bayanii gamtoomina beekee ka paartiilee siyaasaa Oromoo wajjin ijaaramu. Akka Oromootitti dhaabbannee wajjin dalagnaa jechuudha. Namoonni tokko siyaasni kun maal akka fakkaatuuf siyaasni kun akkamitti akka deemu namoonni hin beeknetu jira. Madirak paartiilee siyaasaa hedduu of keessatti qaba. Kafaa'oon tokko inni achi keessa jira. Osoo inni gamtoomina madirakii keessatti beektanii kaa hojjechuu jiru paartiileen Oromoodhaa akka adda bilisummaa uummata Oromootiif Kafaa'oon faan achi keessatti itti dabalamuu hin taatu. Seera filannoo boordiitiin illee wanni sun dhoggaadhaa jechuu jiran. Kanaafuu badiin isaanii maalidha? Kanaaf madirakii wajji mari'annee hin fooyyessinaa jedhanii xumura fooyyessanii jiru. Qajeelfama san fooyyessanii waraqaa isaallee boordii filannootitti galchanii jiru. Inni baay'ee rakkoon turre. Rakkoo tokko ka ture seera'uudhaaf isa waan tureef jechuudha. Walumaa gala rakkoon nu mudate maali? Rakkoo amma siin jedhu rakkoo ilaalchaa kana. Rakkoo ilaalchaa kana osoo hin cabsini nuti boordii filannootitti iyyannee waraqaa fiduun barbaanne. Yookiin fakkeessaadhaa fi gamtaa uuman jedhame waraqaa erga baafattee booda wal dhabdee diigamtee
Oromoo hamilee cabsuu kan jedhu hin fudhanne nuti hin barbaannu. Tokko tokko fiigichaan waan san hayyama san baasuu barbaadan nuti hin barbaannu jenne san. Dursa keessa kennatti waan xumurree waliigaluu qabna. Jennee kanallee hin kaafne garaagarummaan tokkoon dhufee. Anyhow prosesii isaa baay'ee erga deemee booda xumura akkamiin harka deebi'ee dubbiin anaa Maraaraadhaaf Daawudii marii baay'ee erga gaggeessine booda waan irra geenne kana hoggana dhaabaatitti galle hoggana dhaaba sadiniitu gabaasne murtee dhaabaa goone walitti haa deebinu jennee addaan baane gara kennaaf gara kafaa'ootiin murteen irratti walii galaa ture sun fudhatamuu raggaafne deebine gara adda bilisummaa Oromootiin immoo waan irratti haasofne san hunda Central Committee fudhachuu akka dide dhibbaa dhibbatti akka didee fi inumaa dhimmi marii gamtaa kun haaraatti zeeroo irraa akka lafaa ka'u akka barbaadan san irrattis yaada akka qaban dhiyeessanii wanti ji'a meeqaa irratti dadhabne sun bifa saniin duuba deebi'e. Amma diigameera. Almost diigame jechuun dandeenyu hin dhaabne hold goone maaliif hold goone wanti nu kaafne ishoo guddaadha dubbiin kun dubbiin tokkummaa jira. Hayyee galatooma Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchu. OBN irratti haasofni isaan godhan. Waliigalteen paartiilee siyaasaa barbaachisaadha barbaachisaadha Oromoonis kana barbaada. Garuu ammoo haala tokko tokko irratti waliigaluu hin dandeenye. Kana yeroo haasofan isaaniif osoo hin taane dhaabaaf osoo hin taane gaafiin beektee ka hawaasa Oromoodhaa gaafiin ilmaan Oromoodhaa tokko ta'u. Jidduu kanatti beektanii ka haala akkanaa kan irra geenye haala akkanaa kan irratti waldi goone osoo ammallee beektanii ka hin diigamne waliigaltee ilaalcha tokko tokkootiin wanni keenya gaddeebee dhaabbate. Kanaafuu fuulduratti ammoo waliigaluun beektanii ka ni danda'ama jennee yaadna illeen akka hordoftoota yookiin ammoo akka odeensii isaan dhaggeeffachuu jiru. Rakkoma jidduu isaan jidduutti argame haala beektanii kaatarsimoo siyaasaatii fi haala adeemsa waliigaltee jidduu isaanii jiru ibsaa jiran isaan. Kana beekuu qabaa uummanni Oromoolee. Kana dhageeffachuu qabaa uummanni Oromoolee. Cal jechuu qabanii ture. Kanaafuu kun anaaf badii miti. Warri arrabsoof dhagaa darbachuuf jarjaruu jirtan ammallee istoop godhaatii qabbanaa. Namoota Oromoodhaa waan gattuu miti waan lafatti baduu miti. Dogoggoroota gurguddatu jira. Lammaffaa tilmaamni ofii kennan kun waan hawaasni isaaniin kennan ofii kennan sirrii miti kun. Har'allee Oromoon hin fedha. Kanaaf iyyuu adda bilisummaa Oromootu qooda qaba diduu keessatti kan jedhu ejjennoo paartii lamaan keessaniiti kan kaafaa'uuf kan keessan. No gara mid dhufe beektaa xumura lamaan gara tokko ta'anii nuti kophaa ta'utu dhufe gara xumuraatitti. Keessattuu barcuma qooddachuu keessatti jarri lamaan nu'uu waan kan inisheet godhe nu'uu yaada furmaataa dhiyeessaa ture ala dhiisaniiti lamaaniin mari'atanii kootaa barcumaa federaalaatiif naannoodhaa walii qoodanii nutti deebi'an. Ka waliigaltee xumurallee rakkoo seensise isaa jechuudha. Abaa'oodhaaf parsantii 40 barcuma naannoo caffeetii fi ka federaalaallee kennan kafaa'oon 35 fudhate federaalaaf naannoo nuuf 25 federaalaaf naannoorraa nu qoodan. Tokko sagalee akkasii olii qooduudhaaf maal madaaliin kee maal? Uummanni sin filanne uummanni sagalee sin kennine hadhumarraa jalqabdee otoo filannoon kuni haasawa dimokiraasiiti. Haasawa bilchinna qabu. Haasawa eenyuufuu galuu qabu. Isaan amma wanni jedhan adda bilisummaaf 40 federaalaaf caffeetti illee yoo kennaniif KFO'n illee 35 federaalaa fi caffeetti illee yoo qabaate dhaaba keenyaaf ammoo 25 yoo nuu kennan ta'e kana eenyutu godhaadha. Filannoon hin adeemsifamne osoo filannoon hin adeemsifamin akkamitti qoqqoodiinsi kun argamuu danda'eedha. Kan nuti jennee gaafii gaafanne kan isaan. Kun dogongoraa. Anaaf dogongoraa ta'ee mul'ata. Eega bulchiinsa beektanii kaa ijaarsa sirna diimokiraasiitiif ka deemnu yoo taate, hawaasa keenya diimokiraataa guruuf yoo ka deemnu yoo taate,
haala qoodiinsa beektanii kan federaalaatii fi caffee irratti haalli amma kennamu kunneen hawaasni keenya yoom isin filateeti yookiin ammoo yoom nu filateeti kan jedhan isaan. Kanaafuu hammeenya jidduu kanatti hagammaan argine dubbii qulqulleessuu, qabsoo teenya cimsuu, diina keenya irratti xiyyeeffachuudha waan ta'eef irree miidiyaan yaada bilisaatii, yaada hawaasaaf qooda keenya hordofaa sheer laayik godhaa. Dhaggeeffadhaan mallee. Gaggeeffamin itti bahi isaatu odoo hin beekamin ebalu haganaa fudhatu ebalu haganaa fudhatu jechuun sirreenti loojikaalii olaaltallee. Lammaffaa teeshiniin keetu barcumaa ta'uu qofa nama agarsiisa. Barcumaadhaaf hin deemta'u ta'e. Nuti jarmeen walqixxaatti wal halaalan yoo jennu walqixxummaadhaa erga wal laalanii booda nuti kaandideetii bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu malla. Abaa'oon yookiin bakka hunda. Hayyee namoonni arrabsoodha. Namoonni dhagaa darbachuuf jirtan miidiyaa kanarra. Haya walqixxummaan paartiiloota siyaasaa hin barbaachisu jettanii yaadduu isin. Ilaalcha walii kabajuu dhabuun sirriidhaa miti jettanii yaaddanii isin. Anaaf abaa'oonis kaafaa'oonis paabaa'oon anaaf qixa ilmaan Oromoo hooggana waan ta'eef. Garuu ammoo jidduu kanaan rakkoon uumame isin beektanii kan diina dhiiftanii Birgaadir Jeneral Kamaandachuu irratti xiyyeeffattanii haasa'uun keessan maaltu barbaachisee? Badiin eessa jirti? Haala sirna qoodiinsa beektanii kan teessoodhaa yoo taate ummanni isin hin filanne, ummanni sagalee san hin kennine, eessaa fuutanii akkamitti waan kana godhuu dandeettan? Eega waan san ka ta'u yoo taate deemsi keenyaa fi qabsoon keenya teessoo barbaadaadhamu beektanii ka teessoo argachuudhaaf sochiin keenya ka jedhu irraa isaan dubbata. Qabsoon Oromoodhaa Oromoo bilisa baasuun hin caaltu. Oromoo gabrummaa harkaa fuudhuun hin caaltu. Achiin booda ammoo uummanni akka barbaade sagalee ka barbaade warra amma hojjetaa jiraniif kennuu ni danda'a. Kawaayettanii kan waa hundaa hundeesse kan waa hundaa beektee kan murtee fudhatu uummata Oromooti. Kan waliif beekuuf walii yaaduun dirqama. Haasawaa beektanii kan isaan godhan san jala deemnee qulqulleeffannee maaliidha eessa dogongorri jirti jennee irratti beektanii kan walii galuudha malee olola dhaabbattaniituma gamaa fuutanii asiin dhooftanii gandaa galchitanii paartii biyyoolessa Oromoodhaa siyaasa keessaa baaftanii isaanis keessaa baaftanii diinaaf daandii banuun barbaachisaadhaa mitiidhaan illee akka. Kanaafuu sagalee isaanii dhaggeeffadhaa. Dhiyeessuu dadhabuu mala. Kafaa'uun bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu mala. Wal kabajaaf wal qixxummaadhaan hin dhiyeessine yoo ta'e hir'ina tokko boru guutaa. Bakka nuti itti guutuu dadhabne ka danda'u itti guutaa. Bakka kabraa dadhabe nuti itti guutaa akkasitti deemna. Yaada nu jennu sababaan didaniif siin galuu jechuudha. Amma odoo nuti keessaa baane isaan lamaan waliin galan waan kana. Odoo nu ta'e rakkoon odoo nu waan kana keessaa dhiibuu barbaadani. Jennee yaalaallee garuu amalli yoo ati biraa deemte kaafeetu walitti deebi'a waan ta'eef. Kanaaf wanti siin jechuu barbaadu xumura dogoggoraa jenna nu ammallee kun. Waltajjii san irrattis jennee jirra waltajjii xumuraati irratti. Waltajjiin gamtaadhaa kun dhaabbachuun qabu. Cituullee hin qabu. Kutuullee hin qabnu. Garuu hooldaa goonu waliigalaa bu'uuraa waliigalaa hin jirru waan ta'eef. Ani cheermaanii gamtaa ta'u malee yoo jedhe jarmeenni tokko oluma ka'e nuti saarkiliidhaan marsaadhaan deemuu qabaa. Ji'a sadiin yookiin ji'a jahaan gamtaan dhaabilee sanarra naanna'uu qabaa jenna. Dursa ramadamte gidduu ramadamte booda ramadamte hiikan qabu. Garuu dursa an ta'u malee jedhanii akka daa'ima karameellaa yoo fidde dura naa kennitu malee jedhee namaa wajji wal lolu paartii poolitikaa taate dursa an gamtaa hoogganu malee hin jedhamu qaaniidha. Ati nu hoogganii jedhama malee ati jedhama malee ani hin jedhamu. Akkas taanaan waan dubbatamu Jeneral dhugaa ta'uu danda'a laataan jedhanii maaliifi yeroo baay'ee tokkummaa Oromoo cimsuu keessatti paartiilee Oromoo keessatti waan mul'atu dhimma aangooti kan jedhu sun mirkaneessu waan kan akkas taanaan
Partially mirkaneessa. Ani dhimma aangootiin qofa hidhee fudhachuu na dhiba. Reefsiin jedhee jira. Kaalchera nuti fudhannetu kaalchera paartilee Oromoo kun guddisanitu kaalchera Abashaati. Ka wal balleessanii maaliif irraa baratamuu hin danda'amu? Egaa uummanni Oromoo ammas Affiinsaa baay'ee jala jalaan deebi'aa jira. Kanaaf immoo baay'eedha eega jedhamaa jiraate. Uummanni kun tokkoomuu Oromoo barbaada eega ta'e maaliif hooggantoonni paartiilee gara kanatti deemu? Siyaasa aadaan siyaasaa tarii isinis akka paartii biyyaalessaa Oromiyaatti bakka sana qabachuudhaaf fedhii qabdu laata jalqaba gamtoomuu kana keessatti kan jedhus waan ifa ta'u yoo jiraate Jeneral. Odoo fedhii qabaanne gaafii akka namni biraa dhiyeessu san faallaa dhiyeessinaa ture. Akka eegaluu kennaatitti nuti maaliif bakka buusuu barbaanne ta'a? Gaaddisni badaa diigamaa jiraachuu uummata akka ifanuu ta'e nuti kana nu eegalsiise. Bakka gaaddisni itti hiree akka walitti dhufu itti abdanne sun badetti furmaanni jiru kan biraan jiru. Gaaddisa biraa kan itti wal gaan uumuudha furmaanni isaa. Nuti asirraa kaanaa jechuudha. Uummanni Oromoo gaafii qaba. Gaafii walirraa hin cinne. Paartilee Oromoodhaa dirqama walii hojjechuu qabu, wal danda'uu qabu, wal dhiyaachuu qabu. Sababa isaa wal dhabaniif uummanni Oromoo yeroo hunda jeequmsa keessa jiraachuu qabu. Hifatee jira uummanni keenya waan kanaa jechuudha. Kanaaf waan uummanni akkas itti rakkate kana intirestii jarmoo tokkootiin yookiin hooggana tokkootiin madaaltee deemuu hin dandeettu. Oduu akkas ta'e baay'ee nu dhiiban nuti dhiisa. Nuti dhiisa maaliif nu laayisensii qabna, paartii seerawaadhaa, karaa dhuunfaa kennaa deemuu dandeenya, abbaa biraallee kafeen hojii hojjechuu dandeenya. Garuu immoo yoo nuti dhiisne waan kana eenyutu naannessee walitti qabu yaada. Nama biraa eeguurra nuti qooda nurraa eegamu bahuu qabna. Dheengadda gabaasnee jira. Paartiin keessan gamtoomina paartilee biraa uumuuf karoora qabaa? Amma haalli nuti yoo san gamtaa itti jalqabnee fi haalli siyaasa amma keessa jiru garaagarummaa qaba. Garaagarummaa guddaa qaba. Tokko filannoon darbee jira amma. Gaabsan filannoon hin dabarre. Dhukkubni biyya keessatti dhufee labsiin yeroo atattama labsamee jira. Kun haala addaati nuuf. Sadaffaa mootummaan paartiin biyya bulchu. Paartiin biyya bulchuu heera rakkoo amma gaaffii mootummaan filatamuu qabu filatamuu dhabuu fi kun immoo yeroodhaan filannoo gaggeessuu dadhabu gaaffii uumame kana furmaanni isaa hiikaa seeraatti kennuudhaan yaada jedhu fidee jira. Paartileen biraa immoo furmaata isaanii mul'atu kan garaagaraa yeroo dhiyeessaa keessa jiran jechuudha. Amma wanti ilaallu filannoon hin jiru soo kana booda haga filannoo yeroo murteeffamee filannoon gaggeeffamu akkamitti turraa ta'ee jira jechuudha. Kun waan addaati. Chaptara addaa keessa seennee jechuudha. Kanarraa kaanee nuti hoogganni marii bal'aa goonee jirra. Marii bal'aa goonee dokumentii illee qopheessinee paartilee amma wajjin haasofnu kanaanis alatti xalaa qopheessinee jirra. Miidiyaanis waamicha goonee jirra. Akka sanaan warri ol diigdaniitu jechuudha gamtaa yoo jedhamee dubbatame.
danda'amu. Hin dhaabbate ani hin diigamee jechuu hin barbaadu. Maaliif hin barbaadu? Hooldi goone nuti gaafsan ragaadhaan xalaadhaan. Taariif ani maaliif hin kaasee filannoo gara biraatti ilaalaa jirtu yoo ta'e amma. Paartiin kamuu filannoo fedhe ilaaluu mirga qaba. Wanti nu daangessu tokko illee hin jiru. Nullee adda bilisummaa Oromollee kafaa olleen ka fedhe wajjin furmaata isa mul'atu ilaaluu danda'a. Walitti deebinee ilaaluu akka hin banneef nuti lafa keenya waan san. Haa dhaabbatu nu sadan keessaa abbaan kan sochoosuudhaaf yaadni dhufee foo jiraate yaada walii dhiyeessina yeroo san mariin gamtaa itti fufadhaa addaan baana jechuudha. Kan biraa tibbana akkuma isin beektanii mee filannoon dheerachuu isaa wajjin ol qabate waa'ee dhibee kanaa hiikoon seeraas akka itti kennamu adeemsa keessa darbu keessa darbamee amma sadarkaa manni irra ga'ee jira. Ejjii keessanii maali kanarratti? Waa'ee filannoo dheerachuudhaan irratti ejjennoo keenya barruudhaanis miidiyaadhaanis ibsinee jirra. Nuti gama keenyaa rakkoon kun qophii keessaa fixachuu dadhabuu paartii badhaadhinaatirraa kan dhufee jenneeti amannaa nuti akka paartiitti waan dhukkubni dhufeef waan ta'ee jenneen amannu nuti. Sababaan isaa akkuma yaadattu TPLF gaafatamarraa ka'ee ODP'n bakka qulfii yaadagin sochoosuudha akka fudhateen keessa isaaniititti qabsoo bal'atu gaggeeffamaa ture. Waan yeroo waliin kennine jechuudha. Karaa biraatiin yaada walii kan fudhanne wal sirreessuudhaaf qabsoo wal dhiibuutu ture. Akka paartiitti immoo deebi'anii of ijaaruutu ture. Akka mootummaatitti immoo socho'uu yaaluutu ture. Kana hunda yeroo hin qabu paartiin biyya bulchaa jiru waan ta'eef osoo isaan qophii keessaa kan fixatin yeroo filannoodhaa gahee dhiyaate qophiin gahaan filannoodhaaf akka hin taasifamne wanti kun taasisee jira. Kanaaf yeroo filannoodhaa kun akka darbu gochuu keessatti qooda olaanaa qabaa jennee amannaa nuti. Osoo dhugaan kun lafa jiru dhukkubni kun dhufe. Kanaaf sababa dhukkuba kanaatiin dhukkuba jalatti biyyi filannoo gaggeessaa jiranis jiru. Waraana jalattis filannoon gaggeeffamee beeka. Kanaaf dhukkubni kun seenuu jechuun sadarkaan dhukkubni kun uummata keenya keessatti jiru yaaddessaallee ta'u of eeggannoo godhanii garuu filannoon biyya teenya keessatti murteessaadha jedhee yoo amanu taate namni heera biyyaatiin taa'ee yeroo sana darbuun qabu jedhee heera nama daangessaa kanatti amanee hojjeta yoo ta'e hin danda'amaa jennee amana. Kan dadhabameef garuu paartiin badhaadhinaa itti qophaa'ee filannoo kana bifa kamiin humna amantaa jedhu ofirratti horachuu dadhabuu isaati. Kawaan kana fide. Akkuma agartu TPLF fi paartiin badhaadhinaa sababa kanaaf harkisee kan jedhu qabna akka paartiin gamaa gamnee jira qabxii takka lama sadii illee jennee. Amma darbee jira. Eega darbee ta'uu ka danda'u maali? Ta'uu ka danda'u furmaata paartiileen garaagaraa dhiyeessan. Baay'ee dhaggeeffattootaa fi hordoftoota irree miidiyaa nageenya koo ammas isin argata. Dogooggoorri jiru jettanii namoonni tokko affattantuu jira. Taasoo isaa nan hafu. Icciitii paartiiwwan siyaasaa wajjin dubbatan. Jedhan irratti dubbachuun maaltu barbaachisa namoonni jettanii ammoo deebii isiniif qabu. Birgaadeer Jeneral Kabaajudha. Rakkoo jirtuu fi adeemsa beektanii
waliigaltee paartiiwwan siyaasaa jechuun istaak ta'e. OBN yookiin ammoo mootummaa bilisiginnaatiif osoo hin taane hawaasni Oromoo rakkoon jirtu kana jedhee akka baruuf dubbataa jira jechuudha. Maaliif namoota hedduu miidiyaa kanarraa haasa'aa jiran waan dhaga'uu jiru bakka itti namoonni dogongoree beektee qabu dhagaa irratti darbachuu sirrii dubbatan. Hawaasni Oromoo karraa nagoo barbaadu karraa beekanii hubachuu barbaadu waan barbaade irratti ergaa dabarsan waan barbaadan irratti haasa'u. Garuu ammoo fedhiin uummata Oromoo gaafiin uummata Oromoo tarsiimoon beektee kaa paartiiwwan siyaasaa sadarkaa isaa wajjin waliin qaban hanga kana deemnee bakka kana dhaabbannee jirra jedhanii kan dubbachuu jiran bilisiginnaa biyyattii beektanii kaa gooluu jirtu osoo hin taane OBN osoo hin taane uummata Oromootiif dubbachuu jiranii uummata Oromootiif ergaa dabarsaaranii jechuudha. Kanaafuu dhaggeeffata. Kun gamaggameerra nu. Fakkeenyaaf mootummaa ce'umsaa ijaaruu qabnaa warri jedhan. Mootummaa ce'umsaa yoo jette furmaanni isaa heera biyyattii tanaa hin kaastaa jechuudha. Chartara yeroo ce'umsaa tolchitaa jechuudha. Nuti akka paartiititti heerri mootummaa akka biyya kana hir'ina isaa wajjin tuqamuu hin qabu ammatti jennee warra amanuudha. Paartiin heera kana keessaa artikila fedhe jijjiiruu barbaadu yaada fedhe jijjiiruu barbaadu mirga isaati. Garuu immoo isa jijjiiruufu hayyee waa'ee mirgaati waa'ee diimokiraasii paartileen siyaasaa qabu kan maqaa Oromoo qabatanii dorgomuuf yookiin ammoo hojjechuuf qophiidha. Chaappira beektanii kan rakkoo qabu jedhanii achi keessatti yoo kan argamu yoo jiraatu akka paartii siyaasaatitti seera san jijjiiruu mirga qabanii akkasitti jiran isaan. Seerri sun sirriidhaa miti. Seerri sun uummata Oromootiif deebii hin deebisu. Keewwata mootummaan yeroo ammaa kana biyyattii fuudhu. Seerotaa fi heeronni achi keessa jiran jijjiiramuu qabu jedhee paartiin siyaasaa tokko yoo ilaalchi isaa mul'ise mirga qaba jechuu jira. Kanaafuu irree miidiyaan hanga danda'een yaada garaagarummaa qabu isiniif ibsuu danda'ee jira. Sagantaa itti aanutti hanga walitti dachaanutti gamanumaan nagayaa isinitti dhaammata. Qophii kana qopheessee kan isiniif dhiyeesse ani ilma keessan murteessaa hajjii. Ganamumaan ammoo turtii gaarii isiniin jedhaa nagayaa. Kanadiin dhabamu keessa jira gariin goonni mana gabbaye jiraaf du'aan dhabamu. Ka'umaan sodaanne ka'uunaan godaanne dhiiroo sabni jaalatu waaqoon biyyee qabe dhiiroo sabni jaalatu ka'useen bunee kaadaan bunee biyyoo qabe dhiiroo sabni jaalatu kaagarii tulluu kataatee birruu biyyee qabe dhiiroo sabni jaalatu jira hin agarre duutee hin awwaalanne nariif gishuu gara buute dhabe ta lubbuun jirtu kaallittiif qilintoo qabe. Waabe nasiin tilikaa dhabe dubbiin kalee bade goobana bade waan salleen collee keessa bade
waliin oolte waliin fakkaatu faradoon areedaa keenna tolchata namaa tattagoo nurraa hidha maraa kee kamatagoo qabii hidhi areekan kee kadamagoo seenaa dagatamuun qabne gamna bariitee bariin seenaa dagatamuun qabne gamna bariitee bariin gaafa nadiin dhabamu keessa jira gariin goonni mana gabbaye jiraabdu waan dhabame jiraatu seessa jira nadiin duullee waan utti maabanii leenji saroobaa buttaan leenji sobbaa'ee mutaan argamullee dhugaafaaf dhabamullee eegumaaf jawaara oromoo hayyuun roorri saadiinaan sarmuun qabsoo gurgurreen gallu alaafi keessattillee mul'ata dhugaa sirrii irraa barachuu qabnu maal hojjechuuf qamalee nama farra baate haga yoomii dartii dhugaa nutti taate lubaaf lubbuun qabu jaldeessi nu nyaate itti gaddis oromoolee hin jagaraate jalaa gorii kumiitii na gurraate. Watu higenu, ngari jabuli, watu higenu. Oromoo bifa, oromi antena, shagara bebe tufa, nababa kenna. Anurti tena ji, tango ne tandena, ndabarsi ne hengenine, iga kenna nena. Ngari jabuli, watu higenu. Baruloni balaka, tadi balado, morman bae si darbe,